Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoo, Ameen. Jaallatamtootaa fi kabajamtoota maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyos baay'isee kan isin jaallatu. Maqaa Waaqayyootiin bakka jirtan hundatti nageenyi Waaqayyoo isin wajjin haa ta'u. Biyya alaas biyya keessas teessanii sagantaa kana dhaggeeffachaa kan jirtan hordoftootni Alaatinos Tube, nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kuni barnoota walitti fufiinsaan isiniif dhiyaachaa jiru. Iccitii nama ta'uu Waaqayyoo akkasumas dubbii Kiristoosidha. Har'a kutaa lammaffaa isaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hanga dhumaa sagantaa keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Barnoota gaarii isiniif haa ta'u. Waaqayyo hunduma keenyaaf haa ibsu. Amiin. Tawaahidoo barachuuf jira waan ta'eef nagara Sillaasee baranneerra. Nagara Sillaasee keessaa yookaan eechi Sillaasee keessaa qaamni addaa ilmi Waaqayyoo nama ta'uuf jira. Amma immoo namni maalii kan jedhamu beekuu qabdu jechuudha. Caaluma jenneetoo deemnee Yesuus Kiristoos namas Waaqas jechuun okay? Namas Waaqas amala waan dura baratan biyyaarratti amalli Waaqayyoo argamaa jaalalaa hunda argamu wanta baay'ee dubbanneera jechuudha. Haalota እግዚአብሔር mul'achuu yookaan jiraachuu Waaqayyoo. Kanaafuu amma immoo maal laallalee waa'ee dhala namaa. Nama jechuun maal jechuudha? Kabaja namaa beekuu qabdu jechuudha. Namni maal akka ta'e yoo Waaqayyo akkamittiin akka inni nama ta'e hin beektan jechuudha. Hubadhaa. Namni barsiifamuu qaba. Nama jechuun maal jechuudha? Amma yeroo baay'ee wanta baay'ee dubbachaa oolla garuu waa'ee keenya hin beekne. Saayinsiin addunyaa qorannoowwan adda addaa gaggeesseera garuu waa'ee dhala namaa qorachaa hin jiru. Manni kiristaanaa keenya garuu antiroopooloojii yookaan dubbii dhala namaa jetteetoo ni barsiisa jechuudha. Akka koorsii tokkotti barsiisti. Ani garuu har'a qofa irratti dubbadhaa jechuudha. Amma danda'ame. Kanaafuu as keessatti dhalli namaa maal akka fakkaatu kaayyoonii fi eebbi namaaf kenname maali? Waaqayyoo maaliif dhala namaa uume kan jedhu laallaa jechuudha. Kanaaf hayaataan dhaggeeffachuun nurraa eegama. Egaa iccitiin nama ta'u Waaqayyoo. Nama maaliif ta'e Waaqayyo? Waaqayyo nama ta'uu fi nama ta'eera. Nu fayyiseera. Amantaa kiristaanummaa keessatti iccitiin nama ta'u Waaqayyo iddoo guddaa qabaa jechuudha. Iddoo guddaa qaba. Kun jaalala Waaqayyoo kan ibsu. Inumaayyuu jalqaba gaafa uume Waaqayyo nama fakkeenyaaf bifa isaatiin waan uumeef dhufee nama ta'e laa. Dhufee nama ta'e. Bifaa fi fakkeenya isaatiin waan uumeef jechuudha. Ilmi namaa Waaqayyoon akka jaallatuuf Waaqayyo ilma namaa jaallateera. Kanaaf walitti dhufeenya kana ibsuudhaaf waa'ee dubbii dhala namaa beekuun barbaachisaadha. Dubbii dhala namaa. Dhalli namaa maali? Jalqaba kitaaba gaafa bantanii Waaqayyo samii fi lafa uume isiniin jedha. Eenyu? Waaqayyo. Jalqaba samii fi lafa uume. Xiqqoo ishee gadi sittanii Waaqayyos jedhe eenyuun jedha. Akka bifaaf akka fakkeenya keenyaatti nama uumnaa jedhe. Akka eenyu fakkeenyutti akka bifaaf akka fakkeenyaatti. Asirraa hubachuu kan qabdan ijoollee Waaqayyoo dhalli namaa bifaa fi fakkeenya Waaqayyoo akka qabu. Dhalli namaa akka beeladaatti akka hin uumamne. Waaqayyo nama ta'e gaafa jennu namuma isa kabajamaa kana ta'e jechuudha. Namni numaayyuu jalqaba kabajamee waan uumameef Waaqayyo dhala namaa bifaaf fakkeenya isaatiin uumeera jechuudha. Jalqaba kana beekuu qabdu. Namoonni tokko tokko Waaqayyo nama ta'uun isaa akka wanta hin taanetti fudhatu. Inumaayyuu jalqaba Waaqayyo bifa namaa qaba. Waaqayyo dhala namaa bifa isaatiin uume. Kitaaba qulqulluu keessatti bakka lamatti uumamni dhala namaa kara lamaan galmaa'eera. Kara lamaan tokkoffaan seera uumamaa boqonnaa 26. Samiirraati ta'uusaa hubadhaa. Waaqayyo dhalli namaa giddugala ergamootaa fi beelladootaati. Giddugala eenyuuf eenyu isiniin jedhee? Giddugala namaa fi giddugala Waaqayyoo fi beelladootaati. Yookaan ergamootaaf beelladootaati. Akkamittiin ergamoota jenne? Jiraataadha dhalli namaa. Akka ergamootaa jiraataadha. በምኑ በነፍሱ ሕያው ነው አይሞትም። ነፍሱ አይሞትም። Lubbuun isaa hunduu barabaraan jiraata. Lubbuun isaa hunduu barabaraan jiraata. Kanaafuu ergamoota fakkaata jechuudha. Foon isaatiin immoo eenyu fakkaata? Beelladoota fakkaata dhalli namaa. Kanaafuu seera uumamaa keessatti boqonnaa 1 boqonnaa 2 keessatti jarri kun galmaaniiru. Ergamoota fakkaachuu isaatiin Waaqayyo dhala namaa jiraataa godhee uumeera. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26. Akka bifaaf akka fakkeenya Waaqayyootti uumamee dhalli namaa jechuudha. Ergamoota fakkaanna.
Kanaafuu jireenyi keenya samiin rakkatee nutti himaa jira jechuudha. Akka eenyu akka ergamootaa jechuudha. Kana duwwaa immoo miti. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 7 gubbaarratti immoo isin gubbaa miti jedhe. Biyyee irraati immoo gaafa inni dhala namaa uumu argitu jechuudha. Waaqayyos biyyee lafaa fuudheetoo maal godhe dhala namaa uumee itti hafuura baafate jedhe. Gorgoroo inzinaasu abbaan jedhamu maal nuun jedhaa? Waaqayyo kabaja namaatiif dhoqqee baatee mul'ate nuun jedha. Sin ajaa'ibu! Dhala namaatiif kabaja dhala namaatiif kennuuf jecha Waaqayyo dhoqqee baatee mul'ate. Uumamtoota biroo maaliin kan inni uume? Warra kaan jedhee warra kaan immoo dubbiidhaan uume jechuudha. Dhala namaa garuu dhoqqee baatee mul'ate nuun jedha. Afarii maanessaa አላልኩ ሴራ uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 7 እግዚአብሔር ከምድር አፈር ሰውን ፈጠረ እፍ አለበትም ይላል። ከምድር አፈር biyyoo irraati jechuudha. Biyyee irraati nama uume. Hubadhaa dhalli namaa gaafa uumamu jiraataa addunyaa kanaa ta'ee jiraataa samii ta'e jechuudha. Amala isaatiin haala kanaan hubachuun nurraati eegama. Dhalli namaa uumamtoota jiran irraati adda kan ba'edha. Dhalli namaa kabaja dhala namaa hubadhaa jechuudha. Adda kan ba'edha. Maaliif? Erga kabaja dhala namaa hubannee booda Waaqayyo nama ta'e kan jedhu sana akka hubattaniif dhashee obboloota. Kun barumsa mana kiristaanaa keenya keessatti barsiisni mana kiristaanaa keenyaa haala kanaan waan deemuuf mana amantaa Ortodoks Tawaahidoo keessatti keessa deemnee borcinee barsiisnu jechuudha. Sinii galeera. Jalqaba Waaqayyo maaliif nama ta'e? Nama fayyisuuf. Namni maal ta'e? Hin kufe. Eessarraa? Kunoo kabaja isaanitti maa jirala. Kabaja akkamii qaba jalqaba? Kabaja dhalli namaa qabu beekuu qabna jechuudha. Yoo xiqqaatee Waaqayyo gooftaan dhala namaa kara 5 kabajee uumeera. Tokkoffaa Waaqayyo nama gaafa uume yaadaa fi gorsaan uume. The Holy Trinity Council. Waaqayyo ni mari'ate dhala namaa uumuudhaaf. Ni mari'ate. Waaqayyo mari'ataa jechaa hin jirru. Garuu seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 gaafa dubbistan kottaa jedhe. Kottaa jechuun maal jechuudha? Dubbachaa jiruun waliin. Kottaa akka bifaaf akka fakkeenya keenyaatti nama uumnaa. Nama uumnaa. Seera uumamaa 1:26 namni gaafa uumamu gorsa Waaqayyootiin waa mari'atee dhala namaa eenyuun mari'ate? Abbaa ilmaa maali waliin galanii maali yaadadda? Kana jechuun isaa tokko ilmi Waaqayyoo gara fuulduraatti waan ta'eef foon nama uffata waan ta'eef fakkii Waaqa fakkiiteef har'a nuti jireenya addunyaa kana keessa gaafa jiraan Waaqayyo gooftaan maaliif akka dhufeetoo nama nuu ta'e beekuuf barsiisuu qabnaa jechuudha. Kanaafiyyuu maal nuun jedhe? Uumaman biroo irraati dhala namaa adda baasee fakkii bifa fudhateetoo dhufee dhalate jechuudha Waaqayyo gooftaan jechuudha. Waaqayyo nama kan uume yaadaa fi gorsa isaatiin. Ilmaan namaa bifaa fi Waaqayyoo kan qabanidha. Bifaaf fakkii Waaqayyoo. Haa ta'u iyyuu malee nuti bifaaf fakkii Waaqayyoo qabaachuu keenya dhiisneetoo maal goonaa? Waaqayyoorra seexana filachaa jira jechuudha. Akkamittiin filanna beektu? Seexanni jibbiinsa jaallataa, seexanni hammeenya jaallataa, keessa keenya kan guute fakkii Waaqayyoo kan ta'e jaalala osoo hin taane jibbiinsa guute. Argitanii? Inumaayyuu Waaqayyoorra baay'ee fagaachaa jirra laa. Inumaayyuu Waaqayyo gooftaan dhufee nama nuu ta'e jechuudha. Foon uffatee jechuudha. Waaqayyoorraati fagaachaa deemaa jira. Kun maaliif akka ta'e hubadhaa. Lammaffaa ilmi namaa harka Waaqayyootiin uumame laa. Ilmi namaa harka Waaqayyootiin uumame. Tokkoffaani gorsa Waaqayyootiin uumame. Yoo gorsa gaafa jennu Waaqayyo gaafa jennu jedha. Baasiliyoos inni Qisaariyaa abbaan keenya. Ani Waaqayyo gaafan jedhu abbaa ilma hafuura qulqulluu dubbachaa hin jiraa jedha. Kanaafuu nuti Waaqayyo gaafa jennu abbaa ilma hafuura qulqulluu. Abbaaf ilma hafuura qulqulluuni nama uumnaa jedhan. Jedhanii uuman jechuudha. Kanaafuu dhalli namaa aduun gaafa uumamtu Sillaaseen akkas hin jenne. Urjileen baay'een kun gaafa uumaman Sillaaseen akkas hin jenne. Kottaa urjilee uumnaa hin jenne. Hubadhaa. Aduun addunyaa kana qofaashee ibsitu Sillaaseen akkas hidhee isheen uumne. Dubbiidhaan uume jechuudha. Aduun ta'i jedhe, ifaan ta'i jedhe, ta'i bakka ta'i. Dhala namaatiin hoo kottaa waliin mari'atan jechuudha. Kottaa nama akka bifaaf akka fakkeenya keenyaatti haa uumnu. Isas namas maaliin uuman diree
dhiiraa fi durba godhanii uumanii jechuudha. Lammaffaa harkaan immoo manila waaqayyo harka qabamoo hin qabu. Meemmee sammuuna kanaa gaaffii adda addaa kaa'aa turan fakkeenyaaf. Kitaaba irratti barraa'ee kan jiru akkuma jirutti dubbisnaa kan jedhan jiru jechuudha namoonni tokko tokko. Fakkeenyaaf seera uumaa boqonnaa 2 lakkoofsa 7 gubbaarratti waaqayyo biyyee lafaa fuudheetoo nama uume. Gugguufee akkas godhee dhoqqee baatee uume jechuudha. Meemmeemsa barbaanna mee kana. Akka jechuudha ijoollee waaqayyo sagaleen koo jira laata. Ilma namaa waaqayyo gaafa uumu hojiidhaan uume begbirno. Uumamtootni uumaman hojiidhaan uumamaniiru, dubbiidhaan uumamaniiru, akkasumas caal jedhanii uumamaniiru jechuudha. Kanaaf dhalli namaa harka waaqayyootiin uumame. Harka waaqayyootiin waan uumameef uumamtoota biroo caalaa dhalli namaa kabajamaadha. Ijoollee waaqayyo. Waaqayyo gooftaan dhala namaa gaafa uumu hafuura itti baafateera. Yohannis inni afaan warqee maalluun jira? Yohannis inni afaan warqee. Abbaan Yohannis inni afaan warqee jedhamu maalluun jedha? Dhalli namaa biyyee irraati kan inni uumameef akka of tuulee inni hin kufneefidha. Kanaafuu waaqayyo maal jedhe ilma namaa jechaa ture laa. Hubadhaa. Keessumaati samoona kana gaaffii kaa'aa ture wajjin walitti wal bukkee qabaa laalaa. Uumama jiran keessaa dhalli namaa baay'ee adda kan ta'edha. Uumamadha. Sirriidha. Haa ta'u iyyuu malee uumama jechuu fi dhala namaa jechuun tokko miti. Maaliif hojjettan uumama jechuun fakkeenyaaf dhagaan uumamadha. Dhugaa moo soba? Jaldeettiin uumamadha. Qamaleen uumamadha. Namnis uumamadha. Garuu namni kabajoota kanarraati adda kan ta'e ispeesifikal Iyyasuus Kiristoos gonka waaqa gonka nama ta'uu qaba jechuu qabda jechuudha. Gonka maal? Gonka nama, gonka waaqa. Uumama jennaan illee isa kam? Uumama isa kam? Uumama baay'ee 22 jira 22 keessaa isa kam ta'e? Banagaraachin laay barumsi keenya barumsa clear ta'edha laa. Clear kan ta'edha jechuudha. Kanaaf ilmi namaa harka waaqayyootiin kan uumamedha jechuudha. Waaqayyo gooftaan dhala namaa harka isaatiin uumeera. Lammaffaadha kan. Sadaffaa waaqayyo nama adda godhee uume laa. Liyyuu adirgoona fattaraa'u. Bifaa fi fakkeenya isaatiin. Ijoollee waaqayyoo isin bifa waaqayyoo qabdu. Fakkeenya waaqayyoo qabdu. Bifaa fakkeenya waaqayyoo qabna nuti amma. Hubadhaa. Ergamoonni illee taanaan fuulli waaqayyoo kan dhaabatan suraafel. Bifa waaqayyoo hin qaban. Fakkeenya waaqayyoo hin qaban. Dhalli namaa garuu bifaa fi fakkeenya waaqayyoo qaba. Kanaafuu waaqayyo nama ta'e gaafa jennu saalfachuu hin qabnu jechuudha nuti bara. Jalqabuma namni gaafa uumamu kabajamee uume waan ta'eef jechuudha. Dhalli namaa kabaja guddaa qaba. Nutu salphate malee cubbuu keenyaan jibbiinsa keenyaaf kan adda addaatiin gadi buune malee nama jechuun bexaam waaqayyo gonfoo godhee uumamtoota irratti kan uume kan muude jechuudha. Bulchaa jechuudha. Hoogganaa jechuudha dhala namaa jechuudha. Ilmi namaa bifa waaqayyoo qaba waan ta'eef jechuudha. Akka bifaa fi akka fakkeenya waaqayyootti kan uumnedha nuti ijoollee waaqayyoo. Akkasumas waaqayyo dhala namaa gaafa uume hafuuratti baafate laa fedhee itti buufate. Hubadhaa ergamoota caluma dhee uume dhiise. Warroota biroo cal jedhee uume dhiise. Aduu kana ta'e jedheen bakka. Haa ta'u iyyuu malee nama hoo biyyee irraatii uume immoo hafuuratti baafate itti godhe. Nama akkamiitu hafuura isinitti baafata ijoollee waaqayyo isiniin? Nama isin jaallatu moo nama isin jibbutu hafuura isinitti baafata? Akka seera akka aadaatti gaafa deemtan hafuuratti baafachuu jechuun jaalala agarsiisa. Jaalala. Namni hafuura gaafa isinitti baafatu nama isin jaallatu nama isin kabajudha jechuudha. Kan isinitti tufu jechaa hin jiran hafuura. Waaqayyo dhala namaa uume kabajeera waan ta'eef hafuuratti baafate laa. Funyaanitti baafate isaa funyaan. Maalitti baafatee funyaanni? Funyaanni maali? Qilleensa baasa waan ta'eef. Hafuura immoo gara funyaanitti baafate jechuudha. Waaqayyo cimaan waaqayyo uumaan kun gadi jedhee dhala namaatti gaafa jedhu caalaa kan nama gammachiisu jira ijoollee waaqayyo. Hafuura amanni aniif ittiin dubbachaa jirtan hafuura kam dhalaa?
Hafuura amman isinii walii galaa jirru kun hafuura kana laa. Sa'iif sa'i waliin hin dubbattu. Hoolaan waliin hin dubbattu. Namaaf namni garuu waliin dubbata. Maaliif yoo jettanii dhalli namaa gorsa Waaqayyootiin, harka Waaqayyootiin Waaqayyo hafuuratti baafatee kabajee kan uumedha waan ta'eef liyyuu fixuurno. Warri obboloonni warri musliimaa Waaqayyo nama ta'e gaafa jennu baay'ee tokkotti cima. Kabaja namaan beekan laa jaroonni kun batan garaachillaa. Namni kabajamaadha. Faaruu Daawit boqonnaa 49 maal nuun jedhame? Namni kabajamaa ta'e osoo jiru akka beelladaa ta'ee nuun jedha laa. Akka maalii ta'e? Akka beelladaa. Kabajamaa taane jirra kanaafidha namni laa. Ulfina Waaqayyoo kan hin beekne kan gadi bu'ee maaliifidha? Akka beelladaa waan ta'eefidha. Kan nama arrabsaa oolu. Warri nama arrabsan immoo beelladayyuu miti isaan bineensa ta'aniiru laa. Dhumarratti ni ilaallama raachillaa. Warri arrabsan isaan beellada keessaa bahanii bineensa ta'aniiru. Si haa galagalchuu akkas si haa godhu kan jedhan jechuudha. Jiru. Amma danda'ametti afaan keessan keessaatti arrabsoon hin bahin jechuudha. Ijoollee Waaqayyoo. Nuti hafuurri Waaqayyoo kan nu keessa jirudha. Egaa seera uumaa boqonnaa 2 lakkoofsa 7 gaafa dubbistanii nama uumee erga uume booda maal godhee hafuuratti baafate. Wal caalmaan hin jiru kana keessatti. Wal dursuun hin jiru kana keessatti. Nama uumee achi kaa'ee hafuuratti baafate jechuu miti. Hubadhaa. Iccitii tawaahidoo asirratti bartu ishii. Sirnaan dhaggeeffadhaa. Iccitii tawaahidoo. Gaafi tokko sin gaafa. Jalqaba jecha ture. Okay? Jechi jalqaba ture sun foon dubroo Maariyaam keessa bule. Jechi osoo hin dhufin dura foon sun qophaa'ee eegemoo akkuma inni dhufeen baqisbat maal jennu takkaadha kan waloominni kun. Akkamittiin deebistu kana namni Waaqayyo nama biyyeerraa uume miti hafuuratti baafate. Nama uumee kaa'ee yookaan foon uumee kaa'ee hafuuratti baafate moo waluma faanatti hojjete wanta kana. Nama jechuun maal jechuudha jammar deebiin isaa. Nama jechuun maal jechuudha ijoollee Waaqayyo. Waaqayyo nama biyyeerraa uume deema. Nama jechuun nama lubbuu qabu jechuudha bar. Wal caalmaan hin jiru laa. Inni barnoota dubbii namaa hin baranne dubbiin tawaahidoo hin galuuf. Dubbiin tawaahidoo yeroodhaan sa'aatiidhaan waliin caalu jechuudha. Dubroo Maariyaam naafa ta'u gaafa jettu qaamni jechi qaamaa yookaan ilmi Waaqayyoo dhufee kallattiidhaan daqiiqaa sekendii miti maayikiroo sekendii miti battalatti foonii wajjin waloome. Akkuma kana asirraati ni fudhanna jechuudha gara fuulduraatti. Fakkeenya eenyu fudhanna beekta? Fakkeenya Waaqayyo nama ta'uu tokkoffaan waloomina foonii fi lubbuuti. Waloominni fooniif lubbuu fakkeenya tawaahidooti. Seera uumaa boqonnaa 2 lakkoofsa 7 sirnaan qabadhaa ishee obboloota ko. Waliin dursu jechuudha laa. Waliin dursu laa. Hafuuratti baafachuu fi biyyee sana walitti godhee fiduun waliin dursu jechuudha. Baqisbat maal ta'u takka. Kanaafuu hafuura qulqulluun kun hafuurri kun immoo abboonni keenya kara lama nuyi gochuu. Sirnaan hubadhaa hafuura kara meeqa nuyi ku kara lama. Hafuura Waaqayyotti baafate kun tokkoffaan lubbuudha. Lammaffaan hafuura qulqulluudha. Lubbuu eessaa fide gaafa jennu bakka hin jirree ishee fide. Hubadhaa. Lubbuun eessaa dhufte bakka hin jirree. Lubbuun bakka hin jirreetii fide. Kaale manoor wade manoor amaxxaannaa iffaalebbet. Dhoqqee sana hoo biyyee sana hoo lafumarraa fuudhe laa. Eessa hafuuratti baafate jechuudha. Hafuuratti baafate. Kun egaa addaan bahinsa maliidha laa. Lubbuun jireenya taate kenneef namni sunis jiraataa ta'e arganuu eegale deemuu eegale taa'uu eegale nama ta'e jechuudha nama. Amma nama jechuun maal jechuudha ijoollee Waaqayyoo? Hubadhaa. Nama jechuun maal jechuudha? Barreeffama jalatti. Jechuun waloomina foonii fi lubbuuti. Obboloonni fakkeenyaaf nan beela'e amma lubbuu koo foon kootu beela'e gaafin sin gaafa nan beela'e maal kootu beela'a anatu beela'a bakka lubbuun koo qofaatti hin beeloftu foon koo qofaatti hin beeloftu. Iccitii tawaahidoo keessatti gargariranii barsiisuun ganiinsadha.
Kitaabatti garuu barraa'eera. Kitaaba keetti iddoo baay'eetti barraa'e naachillaa. Fakkeenyaaf nama tokko lubbuu jedhee waama kitaabni, yoo barbaade foon jedhee waama. Argitanii? Fakkeenya isiniif kenna. Ijoollee Yaaqoob lubbuu 66tu gara Gibxi deemee jedha. Hin deemti lubbuun? Lubbuu meeqa deemee? Lubbuu 66. Iddoo birootti himaa jedha beektu. Foon kan uffate hundumaa irratti jedha. Lubbuun qabu foonni sun. Yoo barbaade lubbuu qofa fudhate maa jechuudha kun tawaahidoo beekamaadha bakka. Beekamaadha jechuudha. Malee foon keessaa hambisee lubbuu keessaa hambisee dubbachaa jira miti kitaabni jechuudha. So kitaaba gaafa dubbisnu of eeggannoon dubbisuu qabna obboloota ko. Waan barraa'ee fi bakka fooniin qaba kun lubbuu qofa itti fudhata taanaan akkamittiin taare. Kanaafuu maalichaa jira. Waloominni kun lubbuu jedhamee waamuu danda'a. Foon jedhamee waamuu danda'a jechuudha. Kanallee akka hubattan ishii waa'ee namummaa keessatti. Waa'ee maalii keessatti? Waa'ee namummaa keessatti. Waa'ee namummaa kan hin beekne immoo nama miti jechuudha. Beeladha inni banaraachillee. Waa'ee namummaa gaafa itti himtan kan isin hin beekne inni beeladha jechuudha. Fakkeenyaaf amma nan beeleen. Maal kootu beeleen isiniin jedheen? Naa deebisaame? Maal kootu beelee? Sagaleen koo jira miti? Foon koo beelee faarfattu. Maal kootu beelee? Anatu beelee bakka. Anatu beeleedha. Okay, anatu beelee. Eenyuyyuu miti. Foon koos qofaatti hin beela'u. Lubbuun koos qofaatti hin beela'u. Eeshi. Foon keetu beela'ee yoonaan jettani. Lubbuun koo gaafa keessaa baatee deemtu reeffi koo hin beela'aash. Isin gaafadhaati. Hin beela'aa reeffi kiyya. Reeffi beela'u jiraa. Eeshi ataa'u. Lubbuu keetu beela'ee yoonaan jettan immoo lubbuun koo gubbaatti deemtee buddeen nyaatti. Manni Puutinaan jira, hoteelli jira moo samii? Akka warra kan ollaa keenyaa jechuudha. Jira hoteelli hin jedhamu jechuudha. Argitanii namni kana hubatee dubbiin tawaahidoo isaaf salphaadha. Kanaaf dhala dubbiin nama ta'uu Waaqayyoo. Dubbiin nama ta'uu Waaqayyoo kan barsiifamu kanaafidha ijoollee Waaqayyoo. Dubbiin nama ta'uu Waaqayyoo kan barsiifamu kanaafidha jechuudha. Nama ta'uu Waaqayyoo. Maaliin jalqaba waa'ee maalii barsiisna ree? Waa'ee dubbii namaa barsiisuun kanaaf fayyada jechuudha. Waloominaan jechuudha. Waloominaan bakka. Kan beelee anadha bakka. Ana jechuun maa jechuudha? Ani Daani'eela. Ani maali? Waloomina fooniif lubbuun qabachuudha. Foon koo qofaatti waamtu, lubbuun koo qofaatti waamtu jechuudha. Anatu beelee bakka. Waa'ee Kiristoos gaafa dubbattus Kiristoos bakka allaqe. Kiristoos jechuun maa jechuudha? Waaqas namas jechuudha. Kaalkuleeshinii biraan qabu ibsa biraa hin qabudha. Kiristoos gaafa jettu waaqas namas jechaa jira. Beekamaadha bakka kun. Nama gaafa jettu fooniif lubbuu akka ta'e macheem ibsa barbaachisu kun. Fakkeenyaaf Kiristoos jettee ibsa walitti laatte. Dabilii silaa jira. Si'a lamas jilaata. Kiristoos jechuun maa jechuudha? Waloomina foonii fi lubbuu waan ta'eef. Maannoo waloomina foonii fi waaqummaa waan ta'eef. Kiristoos jechuun kan obboloota ko. Kiristoos jechuun maa jechuudha? Waaqas namas jechuudha. Kiristoos jechuun. Amma nuti Kiristoos gaafa jennu nuu gala bakka beekna. Eenyuun akka waamaa jiru beekna bar. Abbaa waamaa jirra miti. Hafuura qulqulluus waamaa jirra miti. Foon kan uffate Kiristoos Iyyasuusin waamaa jira. Iyyasuus gaafa jettu kana waamaa jirta. Kanaafuu waloominni haala akkanaan hubatamuu qaba jechuudha. Ijoollee Waaqayyo lubbuun argitanii beektu ishee lubbuu. Iski lubbuu kan arge jira isin keessaati. Waaqayyo kan itti baafate sun lubbuudhaa jenneerra. Lubbuun kun hin argamaa? Taayitaayi. Amma ani ofii kootiif daayikootomiin jedhaman. Dhalli namaa waan lamarraa hojjetame obboloota ko. Namoonni 3 jedhan jiru. Nuti garuu 2 jenna. Tokkoffaan maali? Foon. Lammaffaanoo lubbuu.
Dhalli namaa waloomina lubbuu fi fooniiti. Ani foon kootiin hin argamaa, lubbuun koo garuu hin argamtu. Ani jechuudha. Hin argamaa foon koo lubbuun koo argame hin argamaa lubbuun keessan. Ittaayyaal nafsaachu. Ittaayyaal haa ittaayyin. Kiristoosis fooniin ni mul'ata. Waaqummaan isaa garuu mul'ata jechuudha. Tawaahidoon akkasiin dhalli namaa malakkatee ilaalle turre har'a immoo kufaatii namaa ilaalla jechuudha. Namni kabajamaa ta'e gannata keessa waggaa 7 jiraate kan isin ajaa'ibu. Osoo hin beela'in, osoo hin dheebotin, osoo hin uffatin, osoo hin daarin, waanuma tokko wanta amma nuti gochaa jirru kana osoo hin godhin gannata keessa waggaa 7 jiraate. Isin ajaa'iba. Har'a beeluun jiru. Har'a galatti rakkoowwan adda addaa addunyaarra jiru gannata keessa erga kufee booda dhufe jechuudha. Waaqayyo dubbeessatti bii nama ta'u Waaqayyo keessa Addaam gannata keessa tureef adda baasanii ilaaluu qabdu. Abbaan keenya Addaam gannata keessatti maal qaba ture? Isinitti meera kaleessa. Kennaawwan gurguddoo 7 qaba ture jenne. Hin dhabeelaa, qullaa ta'elaa. Isin ajaa'ibaa gannata keessa gaafa jiru waan tokko iyyuu uffataan turre garuu achi keessaa gaafa ba'u uffate. Waan goota dhabeetoo qaama isaatti malee baala uffise laa. Nama saalfachiisa miti qullaan. Waaqayyo irraati bahu qullummaa keenya gaafa hubannu ni saalfanna beetu. Abbaan keenya Addaamii qullummaa isaa saalfate jechuudha. Maaliif cubbuu waan hojjeteef. Kanaafuu akka fedhaaf eeyyama Waaqayyootti qabxiiwwan kana ilaallaa jechuudha. Sirnaan hubadhaati kabaja namni qabu suni maal akka ta'e hubattanitti kaleessa. Har'a immoo namni akkamittiin akka inni kufe. Kufaatii kana keessaa immoo qaama ta'etu dhufee baasa. Qaamni sun immoo eenyudha? Ergamootadha moo? Raajotadha moo? Ofuma isaatiin nama dhamuu eenyudha kan jedhu immoo ni ilaallaa dubbii waloominaa kutaattaa nutti immoo ilaalleetoo samoona kana gaaffiiwwan kaan illee kiliir ta'uu qaba waan ta'eef ni dubbannaa jechuudha achirratti. Akkamittiin akka hubatamuu qabu. Obboloonni barsiisaa turanii nutis gara keenyaan manni kiristaanaa waan isheen nu barsiiste ni dubbanna jechuudha. Kanaafuu calma jennee immoo dubbanna miti yerootti laanne dubbii waaqummaa yerootti laatanii bulanii kadhatanii dubbatu obboloota ko. Waanuma baluun dubbateef ayi bakkas miti jechuu miti la. Akkasitiin dubbiin dubbatamu hin jiru. Gaaffiin abboonni keenya gaaffii gaafa gaafataman barsiisonni jechuudha. Ayi kuyooti citiin kan Waaqayyooti bordisii deebi'a jedhama. Borsii deebi'a. Okay? Gaaffii deebisuu danda'anidha abboonni keenya. Nutoo beekna waan ta'eef amman si deebisanna. Amman si deebisa bakka. Akkasiin namatti nuti. Yaa ijoollee waan taane nariifanna beektu. Garuu abboonni keenya borsii deebi'a gaaffiin kun. Osoo namni akkasiniin jedheeti barsiisaan kun immoo hin beeku jettatiyyuu. Dubbisee dhufa ganaa hin beeku jettu kana raachilla. Abboonni keenya garuu kan hin ajaa'ibu Waaqayyo wajjin mari'atanii gaaffiin kun akkamittiin akka deebi'u haala addaatiin deebisu. Maaliif? Waan nama dhuunfaa osoo hin taane waan Waaqayyooti ilaa wantichi. Waan Waaqayyooti. Isa gaafattee deebisuu qabda malee ayi ati akkas jedhachuu qabdaati. Akkasin itti misin jechuu qaba Waaqayyo. Laphee kee keessa bulee sitti himachuudha inni jechuudha. Kanaafuu haala kanaan hubachuun nurraa eegama ijoollee Waaqayyoo. Egaa qorumsa Addaam ni qorame beektu. Addaam abbaan keenya ni qorame. Qormaata jechuun maal jechuudha? Qormaata jechuun maal jechuudha? Meemee gaaffii tokkoon sin gaafadhame Waaqayyo ni qoraa? እግዚአብሔር ይፈትናል? ኦሪት ዘፍጥረት ምዕራፍ 1 ላይ ተጽፏል። እግዚአብሔር አብርሃምን ፈተነ ይላል። እንደዚህ ባልሰማችሁም? እግዚአብሔር አብርሃምን ፈተነ ይላል ተጽፏል። ni qora Waaqayyo Addaam nam dhala namaan qora. Eeyyee lakkidhaame. Waaqayyoon qora. Waaqayyoon qora. Lakki yookaan eeyyee. Barreeffamee jira maal goona ree? Seera uumamaa boqonnaa 21 gubbaarratti Waaqayyo jedha. Hin zallallaalee shi kana. Argitanii kitaaba gaafa dubbistan ijoollee Waaqayyoo kallattiidhaan waan barraa'ee jiruuf ni qamushi. Hubadhaa. Kitaaba irratti waan barraa'eef inni qoratteennaan ati kufteetta jechuudha. Amala Waaqayyoo keessaati. Amala Waaqayyoo baay'ee jiru. Okay? Amala Waaqayyoo. Gaafa jennu jaalaladha. Malli Waaqayyoo. Nama hin qoru, hin sobu, dhugaadha. Kan kana fakkaatan. Nama hin qoru laashee mala Waaqayyoo keessaati. Waaqayyoo nama qora jettee jennaani haalloota እግዚአብሔር ወይ ደግሞ የእግዚአብሔርን ባህሪያትን አልተማርሽም ወይ አልተማርክም ማለት ነው። namni koorsii bu'uuraa amala Waaqayyoo hin baranne Waaqayyo ni qoraa jedha. Waaqayyo hin qoru. Kan qoru eenyu daree seexana. Waaqayyo maal godha ni eeyyama jechuudha.
waa'ee qormaataa gaafa yaaddan wantoota afur kanaan dura baratanii ture yaada isin barsiisadhaa namoonni waa'ee kanarratti baratan jirtu yaada. Qabxii gurguddaa afurtu beekamuu qaba. Tokkoffaan qorumsadha, lammaffaan qormaataa, sadaffaan qoramaadha, arfaffaan eeyyamaadha. Waaqayyoos keessaatti eeyyamaadha jechuudha. Waaqayyo eeyyamaadha. Fakkeenya Iyyoobiin fudhadhaa. Iyyoobii qoramaadha. Ijoolleen isaa, haadhi manaa isaa, qabeenyaan isaa qorumsadha. Seexanni immoo qoraadha. Waaqayyo eeyyamaadha. Hubadhaa seexanni fuula Waaqayyoo dhaabbatte. Iyyoob boqonnaa 1 lakkoofsa 6, Iyyoob boqonnaa 2 lakkoofsa 1. Fuula Waaqayyoo dhaabbatte maaliif? Iyyoobiin kadhachaa jirte laa naa kenneette. Waaqayyo eeyyameef hin eeyyamneef eeyyameeraaf. Kanaafuu kan eeyyamu Waaqayyoodha jechuudha. Kan eeyyameef Waaqayyoodha. Isa booda deemteetoo akka barbaade irratti goote jechuudha Iyyoob irratti. Qoramaan eenyudha? Iyyoob. Qoraan eenyudha? Seexana. Eeyyamaan eenyudha? Waaqayyo. Qormaanni maali? Qabeenyaa isaa, ijoollee isaa. Meemmi qormaata keessan beektus nama ijoollee Waaqayyoo. Qormaata keessan beekaa. Okay? Guyyaa guyyaatti maaltu sin qoraa oola amma siniin? Takka ofuma keenyaa fi qorumsa taanaa, qoramaa taana. Nama gaddisiisa beektu. Anumti ofiif qormaata ta'e, anumti ofiif immoo qoramaa ta'e namatti hin cimu. Waaqayyo akkamittiin daanyaa taa'ame, akkamittiin eeyyamame, yeroo baay'ee akkas goona beektu. Kanaafuu fedhiin foonii keenyaa qormaata nuti ta'a, nuti immoo qoramaa taana. Seexanni hin jiru as keessatti. Hin jiru seexanni ba'eera bakka. Waaqayyo maal ta'a? Bilisummaa keenya irratti dippendi ta'ee toon eeyyama jechuudha. Isa booda hin kufnaa jechuudha. Namoonni baay'een akkasii kufaa oola. Waaqayyo kanarraatiin nu oolchu. Kanaafuu abbaan keenya Addaam ofiin qorame laa. Seexanni bofa keessa bultee waan bukkee dhuftee ni qorte jechuudha. Waa'ee qormaataallee asiin sirriitti himuuf qaba jechuudhaaf. Abbaan keenya Addaam seera bahu maannoo seera uumaa boqonnaa 2 lakkoofsa 16 gaafa dubbistanii Waaqayyo muka tokko dhaabeera gannata keessatti. Mukattiin kun muka badiisaa jedhamti. Itsa balas tibbaalaallechi. Balas ማለት muka jechuudha. Gannata keessaa muka gurguddaa 3 jira. Meeqa jiran siniin jedhee? Gannata keessa muka 3 jira. Meeqa jiran siniin jedhe? Gannata keessa muka gurguddaa 3tu jira. Tokkoffaani muka nyaataa, lammaffaan muka seeraa, arfaffaan immoo muka jireenyaa jedhama. Muka jireenyaa, muka nyaataa, muka jireenyaa, muka seeraa. Hitsa balas, hitsa ህይወት hitsa ሴሰይ ይባላል። hitsa ሴሰይ ምግቡ የሚበላ ከዚህ ብላ ተብሏል። hitsa ህይወትን ግን ብላም አትብላም አልተባለም። nyaadhus nyaatris jedhamne, nyaadhus hin jedhamne, hin nyaatris hin jedhamne jechuudha. Kanaafuu ijoollee Waaqayyoo mukeenni kun har'a nu bukkee jiru laa. Har'a mukeenni kun jireenya keenya keessa jiru. Barumsa kana gogaa isaa xinnoo ishee bishaan itti nana. Keenya tafin. Muki nyaadhu jedhamne jira. Waaqayyo raawwadhu kan nuun jedhe, hojjedhu kan nuun jedhe muka baay'ee jira naannoo keenya. Ajaja Waaqayyo hojjedhu raawwadhu kan nuun jedhe hojjechaa jira. Deebiin kan keessan. Muka immoo hin nyaatin jedhamne baay'ee jira. Ittiin bu'in kan jedhamne jechuudha. Irra darbineetti bu'aa oola laa. Faawulii beektu laata? Nama kubbaa miilaa taphatu harkaanii kowaasii gaafa dhooftu maanoo jedhama. Maanoo dhaabla laa. Muki sadaffaan immoo jira. Hojjedhus hin hojjedhamis kan jedhamne jechuudha. Dirqama hin qabnu yoo hojjenne eebbatti arganna laa. Jireenya qulqullummaa humna ol baanee akka ergamootaatti jiraachuu. Kanaafuu Waaqayyo gooftaan seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 6 gubbaarratti mukattii kana hin nyaatin yoo nyaatte du'a duutaatte hin jedhe. Maal duutaa? Du'a. ሁለት ነው ጊዜ ሁለት ነው። እሺ ሁለት ጊዜ ዱአ የሞት ሞትን ትሞታለህ ይላል። ስርናንዱ ቢሳ አኩታከን የሞት ሞትን ትሞታለህ። አባን ኬኛ አዳም ዱአ jechuudha. Du'a kan jedhame du'a foonii, du'a lubbuu jechuudha. Du'a lamatu jira. Du'a foonii, du'a lubbuu. Abbaan keenya Addaam du'a kana du'e laa. Du'a kana du'e. Gannata keessa osoo jiraate iyyuu haara'ee du'ee ka'uunsaa hin hafu laa. Namni gaafa uumamu akka du'utti haara'ee akka ka'utti Waaqayyo uumeera jechuudha. Akka ergamootaatti hin uumne Waaqayyo nama. Namni akka du'utti uume laa gaafa uume jechuudha. ለሞት እንደሚስማማ ተደርጎ ነው ተፈጠረው። መሞት ይችላል ማለት ነው። ዮኩፌ indu'aach jiraannaanis akka du'utti Waaqayyo Addaamin uume. Kanaafuu seera kana kenneef jechuudha.
mukatti kana nyaatini jedhe. Maali Waaqayyo garuu cakkaanyidhaayi kan muka badiisaa achi keessatti uume? Maaliif uume achi keessatti? Maal Waaqayyo gara jabeessadha? Maaliif Waaqayyo qorame? Maaliif muka balasii sana uume? Silaayoona gannata kee jiraanna ture miti joo? Gannata keessa jirtuun silaayoona. Osoo muki balasiin hin uumamne ta'eeti Addaamiin kufu ture. Nuti immoo achi kee turra. Akkasii yaadnu namni tokko tokko. Yaaddanii beektanii akkasitti. Namoonni akkasiin gaafatan illee jiru jechuudha. Kan isin ajaa'ibu muki badiisaa kun maaliif uumamte? Waan gurguddoo sadiif uumamte laa hubadhaa. Waaqayyo seera gaafa isiniif kennu faayidaa keessaniif isiniif kennashi. እግዚአብሔር ሕግን ሲሰጣችሁ ለእኛ ጥቅም ነው የሚሰጠን። እኛን ለመኮነን ደግሞ አይደለም። ኑን nu cuukka'uuf yookaan immoo akka garbootaatti nu ilaaluuf miti. Inni abbaa keenya nuti ijoollee isaadha. Tokkoffaan inni uumaa ta'u nuti immoo wantoota akka taanuuf kana nuuf kenne. Uumaa fi uumamaa. Nyaadhu jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf tokko nyaadhu isin jedhee si dursaa jechuudha. Hangafa keedha jechuudha. Waaqayyo nyaatin gaafa jedhu inni waaqa akka ta'e itti maa jira jechuudha abbaa keenya Addaamitti. Argitanii Waaqayyo uumaa akka ta'e Addaam uumaa akka ta'e itti himuuf. Muki badiisaa kun uumamteetti jechuudha. Kan bira lammaffaa Addaam Waaqayyoon akka jaallatuuf muka jaalalaa jedhamti kun የፍቅር ዛፍ ትባላለች። ሙከ ጃለላ waaqayyoon jaallattu ammasin. Waaqayyoon yoo jaallattanii muka baay'ee kaayira Kiristoos. Keessumaati seera bahuu boqonnaa 20 lakkoota kaasanii gaaruu bitta dhala malee waaqa biraan waaqessin. Maqaa koo jalatti waamee sanbata koo kabaji. Haadhaaf abbaa kee kabaji. Hin ejjiinatinyu jedha. Kuni muka dhabeettu. Seera kun ijoollee Waaqayyo. Muka kanatti bu'aan jiru nuti. Kutaan oollu, jijjisaan oollu. Jaalala kun ijoollee Waaqayyo. Hubadhaa seeronni kurnan kun jaalalaan walitti qabaman. Jaalala Waaqayyoo kan ibsan jiru, kan namaa immoo kan ibsan jiru jechuudha. Jaalala Waaqayyoo, jaalala namaa. Tsillaatii irratti kan barreeffaman. Seera bahuu boqonnaa 20 lakkoofsa tokkooti kaasaa barreessaa. Qulqullichi Yohaannis maalluun jedhaa? Wangeela isaa irratti gooftaan keenya kan dubbata jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 25 gaaruu dubbistanii kan na jaallatu yoo jiraate ajaja koo eegu jedha. የምትወዱኝስ ቢሆን ትእዛዛቴን ጠብቁ yoo na jaallattan seera koo eegaa nuun jedha Waaqayyo. Namni Waaqayyoon jaallatu seera isaa eegala. Kanaafuu abbaan keenya Addaamii Waaqayyoon waan jibbeef of waan jaallatee fi seera Waaqayyoo isa gannata keessatti laatame sana dhiiseetoo maal ta'e gannata Waaqayyoo keessaati ba'e. Kun lammaffaadha. Walii galtee irraa miti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 25 irratti argattu sammaa jechuudha. Sirnaan dhaggeeffadhaa. Sadaffaan mirga filannoo kennuuf. Free will jedhama kun. Mirga filannoo. Waaqayyo gaafa nuumu akka sangaa qambarrii keessa gashee nuun ilaa. Yoo barbaadde bishaanni kunoo, yoo barbaadde ibiddi kunoo nuun jedhe laa. Bishaannis kunoo, ibiddis kunoo. Isaa'iyyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 19. Yoo tole jette eebba nyaattaa. Yoo lakki jette immoo seefii nyaataa jedhe. እሺ ብትሉ በረከትን ታገኛላችሁ እምቢ ብትሉ ግን ሰይፍ ይበላችኋል ኑን ጀደላ ከናፊሲ ዋቀዮ ጎፍታን ቢሊሱማ ኑፍ ከነላ mirga filannoo nuuf kennachuudha yoo abbaan keenya addaa mirga filannoo kana eegee jiraate ta'e bara baraan jiraata ture laa muka jireenyaa sana nyaatee haara'ee gara Iyyerusaaleemiin gala ture hubadhaa Iyyerusaaleem magaalaawwan Arfafaatti kan argamtu magaalaa ergamootaa gad ol kan argamtu magaalaa Waaqayyoo gaditti kan argamtu gidduu magaalaa Waaqayyoof gidduu magaalaa ergamootaa gidduutti kan argamtu Iyyerusaaleemiin waggaa 1,000 jiraatee ni gala ture yoom osoo ajaja Waaqayyoo kana mirga filannoo isaa Waaqayyoo faana jiraachuu isaa amma dhumaatti eeggateera ta'e sun garuu hin ta'in hafe waggaa 7 qofa itti bune laa hin jiraanne bar waggaa 7 qofa jiraateetoo achi keessaa kufe ni hubattu laata seera uumamaa boqonnaa 3 gaaruu bistan lakkoofsa 22 kaasanii kottaa jedhe Sillaaseen Addaam nu keessaatii akka isa tokko ta'uu fedhee kanaafuu Addaamiin gadi baasna gannata keessaati muka jireenyaa immoo nyaatee bara baraan akka hin jiraanneef nu jedhe maal nyaatee muka jireenyaa nyaatee bara baraan akka hin jiraanneef hubadhaa osoo muka jireenyaa kana nyaateera ta'e abbaan keenya Addaam cubbuu isaa fudhatee bara baraan jiraata ይጸናበታል ማን ነው ኃጢአቱ ንስሐ መግባት አይችልም ማለት ነው
Argitanii? Muka jireenyaa kana akka inni nyaanneef Waaqayyo dafee baase. Kun faayidaa keenyaaf ijoollee Waaqayyo. Waaqayyo akkam akka nu jaallatu nutti himachuudha kun. Kanaafuu mirga filannoo nuuf kenna jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 15 gubbaarratti yoo nyaatte ni duutaa dhala. Yoo dhalaashi yoo kanarraa nyaatte maal taata? Ni duutaa. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 15. Mukatti kanarraa yoo nyaatte maal taata? Ni duutaa. Yoo nyaachuu baatte hoo ni jiraattaadha. Aafi baa jira jechuudha. Filannoo aa jedhu jira. Filannoon baa jedhamu jira. Dhugaa kan jedhamu jira. Soba kan jedhamu jira. Abbaan keenya Addaam garuu maal fidate? Soba fidate jechuudha. Ayi hinduu jedhe la. Isina ajaa'iba hinduu jedhe. በራሱ ላይ ማለት ነው ከእግዚአብሔር ጋር ተከራከረ ማለት ነው። እኛም እንደዛ ነን እኮ ዛሬ አከስኒ ጎና መቲ ሴራ ኬሳ ዴቢ በቆና ሶዶ መለኮሰ ቁረሸን ጉባራት ሲ ሴራ ኬሳ ዴቢ በቆና ሶዶ መለኮሰ ቁረሸን ጉባራት ዋቀኬ ጃለዱን እንጀ ጀቸ ኢሳስ ዳገሂን እንጀ ዋቀኬ ጃለድ ጀቸ ኢሳስ ዳገሂ ዮ ዳገው ባቴው ኒ በዳል ጀቸ ዋቀዮ ዳገሁን ኑራቴ ገም abbaan keenya Addaam jecha Waaqayyoo dhaga'uu dadhabeetoo badee jechuudha. Egaa kuni seenaadha la. Kufaati dhala namaa akkamittiin kufa dhalli namaa hubadhaa. Jalqabaa boofti maal goote? Boofti seera keessa deebii boqonnaa 30 lakkoofsa 15. Dhalli namaa erga kana ta'eeti sabalasiin akkasiin erga hiikama ta'e seexanni bofa keessa bulte la. Hubadhaa ijoollee Waaqayyoo. Maaltu maal keessa bulee? Gaafi tokko sin gaafadhame keessumaatii obboloonni disxiratu jettan gaafii kana qabadhaashi sin fayyada waan ta'eef. Seexanni iddoo kamittidha kan isheen Addaamiin argatte? Haasoftitti seexanni Addaamii wajjin eessatti haasofte? Soolaa Scripture jechuudha. Seera Scripture warri jedhanii lallabanii seexanni bofa dogoggorsitee maannoo Addaamiin eessatti dogoggorsiteedha. Seexanni bofa keessa akka jirummaa abbootan nutti hime bara. Kana abbootan nutti hime. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa ogaa dubbistanii maalluun jedha beektu. Seexaanii milaal. Kaalluu ta'uu jechuun lulaal. Tenkolanyaan ebberee jedhala. Maannoo ibaabim laal qirta. Ibaabim እግዚአብሔር አምላክ ከፈጠረው ከምድር አውሬ ሁሉ ይልቅ ተንኮለኛ ነበር ይላል። ሰይጣን አይልም። ኢባብ ነው የሚለው። ቦፍቲሲ ወምቶች ጅራን ኬሳቲ ሀምቱ ቱርቴኑ እንጀ ኢሳ ቦደ ገሬሳ ደምቴ ገረ ሄዋኒን ደምቴኑ እንጀ የኙም ቦፈዴማ ጅረመዩ ሰይጣን አርጋ ጃንጀትራስ ኬሳቲ ቦፈቱ ደማ ጅር ሄዋኒ ወጅን ዱበቻ ገን ጅሩ ቦፈደ Abboonni keenya gaa kana nuuf hiiku laabboloota. Abboonni keenya Waaqayyo kennaa kan isaaniif baay'atan ijoollee abbootaa waan taaneef seeraaf sirna waan qabnuuf nu barsiisan ilaa. Akkamitti nu barsiisan? Seexanni bofa keessa bultee nuun jedha. ተዋሃደች ከዳብሎስ ጋር ማነው ከእባብ ጋር tokko taate ni waloomte laa. Isa booda kan fuula dhaabbatee haasa'u eenyudha? Eenyudha? Hewaan eenyudha laa jirti? Bofa. Bofa keessa kan jiru eenyudha? Seexana. Yakka kana kan raawwachaa jiru eenyudha? Seexana. Hin jedhama akkas. Waloomni laa kun obboloonni waa'ee waloomnaallee isinitti hima beektu. Kiristoos maaliif dhufee waloomee gaafa jettanii maaliif waloomee dhufee beektu? Iccitiidhaan deebisuun amala Waaqayyoo waan ta'eef. Ayyaachuu? Iccitiidhaan deebisuudhaaf kaasaano beenyaadha. Banagaraachin laay Kiristoos Iyyasuus wanta inni godhe tokkoon isaa beenyaadha. Hubadhaa. Gara dubartii kan deeme eenyudha? Ergamaadha mitire? Yaa bofa kaa'atii bofa keessa kan bule ergamaadha. Ergamaa akkamii? Ergamaa xuraa'aa. Ergamaa kufedha. Gara dubartittii ishee jalqabaa sana jechuudha. Gara dubroo maadhaan kan dhufe eenyudha? Ergamaa ta'uu qaba masalaa. Ergamaa Gabri'eetu dhufe laa. Kakuu moofaa keessatti ergamaa sagamtu dhufe. Ergamaa isa jal'aa dhufe. Nu kuffise. Kakuu haaraa keessattoo ergamaa isa nagaa dhufe. Nagaan siif haa ta'u jedhe. Argitanii? Nagaan siif haa ta'u jedhe. Yeroo booda Kiristoos Yesuusoo fooniin waloomeetu maal ta'e?
Daabiloosiin osoo shawwadu ati dhuguma ilma waaqayyoo yoo taate jechaa turte seexanni hin beektu akka ilma waaqayyoo ta'e. Fakkeenyaaf amma nam tokko akkasin jedhe beekaa ati dhuguma yoo dhiira taate jechuun maal jechuudha? Shakkaa jira miti? Ati dhuguma yoo dhiira taate hin jedhamu tokko maal jechuudha kun jechuun? Yaa gaafama booksiidhaan nama baraachuudha miti? Kiristoos dhagahu maal godhee? Kiristoos fannoo irratti fannifamee yaa abbaa koo jedhe. Na dhiiste jedhe. Intii lakkaa kun nama qofadhaa jedhe laa seexan namayyuu. Hin beeku laa. Wangeela Maatewos boqonnaa 4 gaafa dubbistanii dhuguma ilma waaqayyoo yoo taate dhagaa kana daabboo godhi jedheen. Argitanii? Dhagaa kana maal godhi? Daabboo godhi. Banagaraachin laa waaqayyoo akka ajaja namaatti hin deemu, akka ajaja seexanattis hin deemu. Isa booda maal jedhee namni buddeeniin malee maannoo nyaata qofaan hin jiraatu jedhe laa. Argitanii? Dadhabee miti? Dadhabee miti laa. Amma kaayyoon seexanaa maali? Akka inni ilma waaqayyoo ta'u cheekaappi gochuuf laaboraatoorii gashaatti laa seexanni. Banagaraachin laa namoonni baay'een waaqayyoon laaboraatoorii gashuu barbaadu. Sammuu isaaniitiin qoratanii cina ga'uu barbaadu laa. Waaqayyo hin qoratamu. Waaqayyo waaqayyoodha. Waaqayyo waaqayyoodha. Qoratamee bukkeen ga'amu. Dhuguma yoo waaqayyoo taate ati maaloo kadhannaa kun haa dhaga'i. Banagaraachin laa kun kadhannaa seexanaati. Dhuguma yoo waaqayyoo taate hin jedhamaa jiru. Namoonni baay'een akkas hin kadhatanii maaloo yoo waaqayyoo isa dhatte ati maaliif kadhannaa koo didde? Dhuguma yoo waaqayyoo taate silaa maamnaaf hin deebistu hin jennu nuti. Kuni gaaffii seexanaata daraa keessan akkas hin jenna. Kanaafuu obboloonni kadhannaa keessan gaafa kanatti illee asirraa hubattu. Seexanni hanga gooftaan fannoo irratti fannifamee tafaxxame gaafa jedhu. Tafaxxame gaafa jedhu inni ufte laa seexanni lubbuu isaa keessaa fudhachuu dhufte laa. Lubbuu isaa fudhattee gara si'oolitti geessuu gaafa isheen dhuftu. Tafaxxame isaa ማለት ነው. Qilleensa irratti iituu abiddaatiin hidha. በእሳት በንፋስ አውታር አስረው በዚህ ጊዜ በቀጥታ ወደ ሲኦል ሄደው kallattiidhaan garam deeme gara si'ooliin deemeetu maal godhe si'ool keessa lubbuuwwan jiran hunda isaanii tokko osoo hin hambisin gara gannataatti geesse. Galanni ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Argitanii hanga guyyaa kanaatti seexanni waaqayyo ilma namaa akka ta'e malee ilma waaqayyoo akka ta'e hin beektu. Har'as ijoolleen seexanaa irra deebi'een jedha. Har'as ijoolleen seexanaa fi gargaartonni seexanaa Iyesuus Kiristoos ilma namaa qofa akka ta'e beeku malee ilma waaqayyoo akka ta'e hin beekani. Argitanii ilma namaa qofa akka ta'e isinitti himula. Ilma namaa qofa akka ta'e inni ilma namaadhaas ilma waaqayyoo akka ta'e hin lallabna jechuudha. Kanaafuu seexanni haala kanaan soba ishee fayyadamteetoo eenyuun dogorsite? Hewaaniin dogoggorsite. Jalqaba gara Addaamiin deemte beektu? Gara Addaamiin deemte maal jette beektu? Yaa Addaam mootii samii fi lafaa galanni siif haa ta'u jette. Hin fudhattu ammas hin kana. Hin fudhattu. Daaquun geetu mootii keenya ati galanni siif haa ta'u hin jedhe fudhatta ammatti daaquun geetu. Hin fudhatamaa? Banagaraachin laa abbaan keenya Addaam beekaa waan ta'eef ani mootii lafaa ta'uu hin danda'a garuu mootii samii miti jedheen. Das nama jedhu waaqayyo mootii samii isan goone kala mootii qofa muude malee seera uumaa boqonnaa tokko lakkoofsa 27 gaafa dubbistan maal jedha beektu? Seera uumaa boqonnaa tokko lakkoofsa 27 maal jedhee addunyaa kana biti si muudiraa jedheen. Kanaafuu abbaan keenya Addaam mootii addunyaa ta'e jechuudha. Garuu mootii samii miti. Waan kan keessan hin taane hin fudhatina. Kan keessan miti bakka. Kan keessan miti waan ta'eef. Kan keessan miti. Garuu hewaan bukkee dhaqemamo seexanni hin dadhabe bakka. Karaa Addaamii hin dadhabe. Karaa seexanaa karaa hewaaniin gaafa dhaqu yaa mootittii samii lafaa galanni siif haa ta'u jedhe. Hin kolfite laa akkuma koo kana kolfite hewaan jechuudha. Saaqechi. Haal saaqaachuu minnaante. Tisi qaallaachu sharoonni baay'ee kolfitu miti. Maaloo kan bareeddaati. Shamarra kee addunyaarra hin jiru. Gaafa akkas hin jiru nam tokko lapheen kee hin banamin jechuudha. Seexanni gara kana si gala beektaa? Yeroo kana hewaan hin kolfite. Gaafa isheen kolfitu hoo seexanni karaa ilkaanii galadhan. Battalumatti
gaaffii gaafate. Gaaffii gaafate. Maal gaafate beektu? Meemmee jireenyi gannata keessaa akkamidhaadhen? Jireenya keessan nama hundaatti himina. Okay? Jireenya keessan hunda namatti himtan jennaan bakka dabarsee laattaneettu kufuudhaaf isintu of mijeessa jechuudha. Keessumaa miidiyaa kanarratti iccitii keessan namatti himina. Iccitii qabdu miti reefiif. Qabdu miti. Kan ittiin seexanni isin galu jechuudha. Ay Waaqayyo wanta hundumaa nuuf kenne jette laa. Waaqayyo maal nuuf kenne? Nama ajaa'iba deebiin ishee jechuudha. Maaliif kaallaatteettii fi keessa galeeraa iddoo argateera laa. Amma iddoo bakka keessa galee keessa ishee taa'eera laa. Seexanni laphee ishee fudhateera laa amma. Yeroo kanatti maal jettee Waaqayyo gannata keessatti wanta hundumaa nuuf kenneera garuu jette laa. Garuu muka tokkitti nu dhowwate. Naman gaddisiistu eewwan. Maal dhorkate? Muka tokkitti. Isheen dhorkate malee wanta hundaanuuf laateeraa jette. Maaliif sin dhorkate jette laa hubadhaa. Dubbiin dubbii fidamitire maaliif sin dhorkate? Maaliif sin dhowwee? Jedhee gaafate bofti. Isa boodaa yoo kanarraa nyaattanii du'a duutu nuun jedhee ni duutu nuun jedhee jetteetti himte. Yaa'u seexanni laphee qabate miti reetii baasaa jala iccitii keessaa baasaa jira. Isa boodaa seexanni lallaba gurguddaa afur lallabde. Meeqa isiniin jedhee lallaba gurguddaa afur. በሚገርማችሁ ሁኔታ lallabni kun har'as jira laa mandara keenya keessa jira lallabni kun. Lallabni kun har'a tokko keenya bukkee jira jechuudha. Tokko keenya bukkee. Addunyaan nutti lallabaa jirti ijoollee Waaqayyoo kana. Sirnaan qabadhaa ishii. Sirnaan qabadhaa. Tokkoffaan hin duutu jette laa. Maaliin gootu? Na barreessaa jalatti. Hin duutu. Lallabni tokkoffaan maal ture? Hin duutanidha. Waaqayyo maal jedhee? Ni duutu jedhe. Yoo mukatti kanarraa nyaattan ni duutu jedhe. Seexanni maal jedhe? Lakki hin duutanii jedhe. Seexanni yoomiyyuu taanaan faallaa Waaqayyooti. Lammaffaa iji keessan ni banamaa jedhe. Iji keessan maal ta'a? Ni banamaa jedhe. Tokkoffaan hin duutan jedhe. Lammaffaan iji keessan ni banama jedhe. Sadaffaan immoo gaarii fi hammeenya gargar baasu jedhe. ክፉና መልካምን ትለያላችሁ አትሞቱም አለ። አትሞቱም አይናችሁ ይከፈታል ክፉና ደግን ትለያላችሁ አለ። አራተኛ ደግሞ እንደ እግዚአብሔር ትሆናላችሁ አከ ዋቀዮ ታቱ አከኙታ ከዋቀዮ ለለምኒ ኩን ሀራ አዱኛራት ባልደለ በማጅራ ጆለ ዋቀዮ ሀላ አዳቲን የሮ ከነ ሄዋን ለጴን ሼን በነሜላ እንዴ ወሶነ መከሰን እንጀ ፍረተን የመስን በሜዶብ ከንበርባሩ ጅራስን ኬሳ du'a kan barbaadu jiraa hin duutani gaafni hin jedhu lamni kun gaariin fakkaatu lamni kun ijoo lamni kun gaarii fakkaata keessi isaa garuu marsiidha lallaba warra obboloota keenya fudhadhaame warra ollaa keenya gaafa mana kee galtu akkas taata kun siif guutama hin duutachuudhaan kun lallaba seexanaati maraachillee iqirtaa daragillee maaliif dhabeettu karaara nama kaasaa jira jechuudha faallaadha kun hin nyaatta hin dhugda akkaawuntii kee irratti qarshii akkasii guuta isaa dhufee guuta tun hojjetin wanta akkasii hin jiru seexanni maal jette hin duutaa ni duutaa ifama hin duutu malee seexanni waaqayyoo ni duuta laa hubadhaa ortodoksii maal jettu beektu yoo ni duutaa siin jette yoo gee duutaa siin jette naan dubbii sagalee hin dhageenye ni duutaa siin jedha. Garuu warri kaanoo rakkoo hin qabu hin duutu qabu. Bakka akka barbaadan taanu jetti. Kana booda Waaqayyo Hewaaniin maal godhe jechuudha itti murteessa jechuudha. Hin duutu jette seexanni waan achi keessaa baastee fi gannata keessaa bahuudhaan Waaqayyo waan akka walii ta'e abbaan keenya addaa. Garuu hin duuta jechuun maal jechuudha? Waaqayyo hin duuta jedhee hubadhaa. Faallaa seexana. Lallaba faallaa akkamittiin akka adda baasan lallaba faallaa ishii mandara keenya keessaa kan lallabamu. Mana amantaa keenya keessaa lallaba faallaa kan lallabu barsiisaan jira yoo ta'e
lallabni kun lallaba Waaqayyo dubbatee wajjin faallaa ta'a yoo ta'e irraati gurra keessan qabaa. Maal jedhaa seexanni? Hin duutuu jedhe. Ni hin duutan jedhe madheeffama. Hin duutan jedhe. Waaqayyo ni duutu jedhe. Waaqayyo ni duutu maal yoo maal gootan? Yoo nyaattan hubadhaa ijoollee Waaqayyo yoo hojjetan ni duutu. Seexanni garuu maal jedha beektu? Seexanni maal jedhaa? Akka barbaadde eejjisiin jedha laa. Maal rakkoo qaba? Laayifii kedha miti fataa jedhisiin jedha laa seexanni. Jechaan jiru jorra. Waxxaatummaa kee fayyadamii hin jedhamu. Dargaggummaa kee fayyadamii hin jedhamu. Yeroon kee sirra darbee jennaan iddoon qabdu hin jedhamu. Argitanii? Kanaafuu jecha seexanaati ijoollee Waaqayyo. Sana garuu of eeggadhu jetti. Gummaatti of eeggannoo godhu hin jetti. Siida Waaqayyoon ni mormala. Yeroo hundaa seexanni Waaqayyoon kan mormu. Guyyaa murtootti gara boollaatti darbatamee hidhama gana. Har'a amantaa keenya keessaatti nu baasaa jira. Nu mormuudhaan jechuudha. Cubbuu jedhu siin jedha. Cubbuu hojjedhu rakkoo hin qabu. Yoo hojjette rakkoo hin qabu Waaqayyo abbaa dhiifamaatis hin jedha. Seexanni waan lama siin jedha ishii jireenya keessan keessatti akka inni irraanfanne. Tokkoffaa maal siin jedha? Cubbuu hojjedhu Waaqayyo abbaa dhiifamaatis siin jedha. እግዚአብሔር ይቅር ባይ ነው ኃጢአት ብትሰራም ባትሰራም ችግር የለውም ይላችኋል። ትሰራላችሁ አንድ ዓመት ሁለት ዓመት ከዛ በኋላስ ወይኔ ኃጢአቴ በዝቷል ወደ እግዚአብሔር ልመለስ ትላላችሁ። ገረ Waaqayyo ተንዴ ባጅት እንዴ ሼሚን ሲንቀበመሲን ኢንሳልፈቶመት ጩቡ ሃንገገና ወጀቴ ገረ Waaqayyo ደብታ ሲንጀዳ ኢሰ ቦዳች ኬሳ አከቲን ባኔፊ ሲቀባችሁ ijoollee Waaqayyo cubbuun kee barbaade yoo ta'e Waaqayyo abbaa dhiifamaati. Wangeela Luqaas boqonnaa 15 irra jiru mucaa abbaa sana yaadadhaa. Cubbuu baay'ee hojjetee deebi'e Waaqayyotti. Gara abbaa isaatti gaafa deebi'u abbaan isaa mucaa isaa sana akkatti nammate laa. Yaa mucaa koo baga nagaan dhufte jedhe. Mucaan kun du'ee ture amma garuu jiraataa ta'e nuun jedhe. Kanaafuu hin duutu jedha seexanni dhalachaan. Iji isaanii immoo ni baname jedha. Iji isaanii. Iji keessan ni banamaa jedhe laa. Iji isaanii gaarii qofa ilaalaa ture. Gannata keessatti gaarii qofa ilaalaa ture. Gaarii jechuun wanta gaarii jechuudha. Erga kufee hoo wanta hin taane ilaalaa oole. Har'a iji keenya wanta akkam ilaalaa oola joo? Kitaaba qulqulluu moo maal ilaalaa oola? Wanta gaarii moo wanta dabaa ilaalaa oola? Addaam abbaan keenya gannata keessatti wanta gaarii qofa ilaalaa ture laa. Erga muka badiisaa kana nyaatee hoo qullaadha manaasaa ilaaluu eegale laa. Kanaan dura qullaadha manaasaa hin beeku beektu? Isheenis akkasuma hin beektu turte. Qullaa walii ilaaluun yeroo kanaa eegalee jechuudha. Hubadhaa. Gaarii fi hamaa adda baasu. Argitanii? Har'allee addunyaan kun gar caaluun ishee wanta gaariin hojjettu, wanta hamaa hojjechaa oolti. Inni biroon hammeenya. Gaarii fi hammeenya gargar baasu. Kanaan dura gaarii beeku ture, amma garuu hammeenya beekan. Kanaan dura jaallachuu qofa ture amma garuu jibbiinsa qofa lallabaa turan. Waaqayyo irraa fagaachuu eegalan. Har'as kun maal jedhame beekamaa? Saayinsii. Saayinsii beektu laata? Fiiziks, keemistirii, baayoloojii, hisaab kan jennu kun jechuudha. Gaarii fi hammeenya beekamu koraa jechuudha. Mana garaachin laay har'a dhaloonni maaliif amantiitti lafa beektu? Fakkeenyaaf ani ji'oogiraafii keessatti dhalli namaa jaldeessaraa dhufee jedheen baradhe beektu. Jaldeessaraa dhufee. Kun barumsa kufaatiin dhufedha ijoollee Waaqayyo. Kiiloo 5 jedhama fakkeenyaaf kun. Luusiin intalli jedhamtu tokko waggaa meeqadhaa daaquun geetu? Sinta ዓመት ሆናለች ሉሲ? 2 ሚሊዮን ነው አይደለ? ስንት ነጥብ ሚሊዮን ነው በራችን ላይ ሚሊዮን ነው ቢሊዮን ነው? ከነዚህ ነጃቡ አዱኛን kun waggaa 1718 7518 ዓመት ናት። አንድ 10,000 እንኳን ሞላችም። እነሱ ግን ምን ይላሉ መሰላችሁ? 2 ሚሊዮን 2 ቢሊዮን ይላሉ። ቢሊዮን ሚሊዮን ነው እንጂ በር ኑቲ እኮ እንጉን ገና ሶባ ሳይንስ ergitanii Waaqayyo irraa nu fageessuu jechuudha. Kun maal jedhama? Gaarii fi hamaa gargar baastaa. Fakkeenyaaf waan tokko sirrii fi sirrii ta'uusaa laaboraatoorii galta. Fakkeenyaaf kun gurraacha moo kun diimaadha jechuudhaaf laaboraatoorii galteetoo cheeggoota jechuudha. Naamunaa fudhattee cheeggoota. Kun sirriidha kun sirrii mitetta. Ibsa irratti laatta jechuudha. Kun eessaa dhufe? Sababa kufaatii keenyaa dhufe jechuudha kun ijoollee Waaqayyo. Kana
akkasumas akka waaqayyoo taata. Hubadhaa. Seexanni waaqayyoon ta'eera. Yeroo baay'ee keessumaa addunyaa kanarratti samuun akka namoo waan tokko argaa jira. Namni tokko asumaanii akeekkachiisaa fi gorsa isinii laadhaa jechuudha. Jireenya keessan keessatti isin irra gahuu danda'a ta'a. Nam tokko maashiniin jala beektu. Lootirii akkasiitu ba'aa jira. Yookaan immoo qabeenya akkasii argattaa. Birrii hanga kanaa gashiin jedha. Birrii 30,000 ergii. Birrii 300,000 si ergamaa siin jedha. Birrii 300,000 kan qabu erga ta'eeti maafi 30,000 sirraa fudhata. 300,000 sii kennee akkamittiin 30,000 sirraa fudhata. Daakuu kiyyeetu. Sirraa fudhatee beekaa sirraati. Beekaa namoota baay'ee irraa fudhachuu danda'u kan raachila. Siistemoonni akkasii jiru ishii. Siistemoota baay'ee jira. Siistemoota baay'eetu jira. Siistemoota baay'ee jira. Nigdi baankiidhaa jedhanii ishii dabaluu danda'u. Karaa adda addaa jechuudha. Karaa adda addaa isinii dabaluu danda'u. Hin gowwoominaa ishee daraa keessan. Seexanni maal jedhe beekta? Akka waaqayyoo taatu jedhe. Inni waaqa ta'eeraa. Inni waaqa ta'eeraa isa jammar. Inni qarshii sii kennaa jiru sun ikkoo hiyyeessadhaam. Osoo hiyyeessa ta'ee jiru akkamitti qarshii sii kenna? Qarshii keessi irraa barbaade malee. Sinii galeeraa laata ergaan koo? Ergaan koo siniif gale siniif galuu baannaan yaa'u. Wanta hin godhuun qabu. Kanaafuu ijoollee waaqayyoo. Har'as taanaan akka seexanaa kana kan ta'an namoonni baay'een jiru jechuudha. Akka seexanaa kana jechuudha. Qarshii akka kanaa sii kennaati immoo kan ergitaa hin jedhu. Seexanni Addaamiin kuffisumaaf ilaa xaaxaa kana keessa kan galaa jiru. Maal jedhee? Akka waaqayyoo taata. Seexanni waaqayyoon ta'aa jiru. Hin taane waaqayyoon ta'uu hin danda'u jechuudha. Hin ta'u. Yeroo baay'ee wanta hin taane tokko ta'aa jedhinaa ishee daraa keessan. Ta'aa jedhinaa. Ta'aa jedhinaa ishii waan taatan qofa ta'a. Haa ta'u iyyuu malee raajiin kun raawwatamee moo raawwatamne jiru? Raajiin seexanaa kun sobiinsaan yoo ta'e iyyuu waan kun dhugaabee moo hin baane? Eeyyee. Eenyuun? Kiristoos Iyyesuusiin. Kiristoos waaqayyoon ta'e maannoo waaqayyoon nama ta'e namni immoo waaqayyoon ta'e. Gara waaqayyootti guddanne laa sobduun hin qaanoofte jechuudha laa. Sobduun sobdee hafte. Yoo isheen seexana. Ijoollee waaqayyoo seexanaa wajjin isin ikkoo diina bar. Seexanni du'eera bar. Isin ijoollee waaqayyooti. Kanaafuu addaam abbaan keenya kufee yaa addaam eessa jirtaa jedhe. Gannata keessa deeme laa. Gaafii tokko sin gaafadha. Waaqayyoo bakka hundumaa jira moo miti? Waaqayyoo bakka hundumaa jira miti? Erga waaqayyoo bakka hundumaa jiraate yaa addaam eessa jirta maaliif jedhee? Namoota barreeffama xixiqqoo fudhatanii fiigdanii hojjechaa jira maraachillee. Kun akkasiin barreeffamee jira jettanii namoota dubbattaniif akka ortodoksiitti kan hin hubanne namoonni tokko jiru. Kallattii tokko qofa ilaaluudhaan yaa addaam eessa jirta gaafa jedhu waaqayyoon beeku moo bakkaanii kan murtaa'u waaqayyo kun maaliif akkas jedhee? Abboonni keenya akkasiin nuuf eegu. Jechi kun jecha jaalalaati. Tokkoffaan በፍቅር ነው የሚፈታ ማለት ነው። eessa jirta jechuun asan jira akka jettuuf jechuudha. Ante kottu bayoon hin jedhamu jibba kunam. Maaliif akkas goote yoon jedhama dhufe jibba kun. Waaqayyo immoo amala isaatiin jaalala. Fakkeenyaaf daa'ima qabdu yoo taatan daa'imni keessan mana keessaa waa balleessitee osoo gargaartanii maal hojjechaa jirta jechuufi maaliif akkas goote jechuun tokkodha. Tokkodhaayi. Andina hunde maaliif akkas gooteefi maal hojjechaa jiran tokkodha? Tokko miti. Maaliif akkas gooten ilaa jirtu bar akka daa'imni sun gaabbii galtu gochaa jirtu. Carraa laachaa jirtu, carraa gaabbii laachaa jirtu. Kunoo sukkara nyaachaa jirtu ta'e sukkara nyaachaa hin jira akka isheen jettu. Gaabbii galteetti isa booda niistu jechuudha laa. Hin niistu bakka ittiin buutan ilaa. Kanaaf Waaqayyo Addaamiin eessa jirtaa jedhe. Yeroo kana Addaam kunoo anoo qullaa koo ta'een muka jala jira. Surprise. Namatti tolu kun. Namatti hin tolu ijoollee Waaqayyo. Gaabbii gale bakka. Qullaa koodhaanii
dubartittii ati siinaalaatti sanatu na dogoggorse kunoon salphadheen jiraa jedhe. Waaqayyo kana fedhe wanta Addaamirraa fedhus ni argate. Argitanii akkasii qaba malee Waaqayyo Addaam bakka jiru wallaalee akka hin taane hubadhaa. Tokkos jedhu abboonni keenya leelaam. Gara fuula duraatti foon uffachuuf foonni wallaaladha amala isaatiin. Foon uffachuuf gara fuula duraatti Addaamiin addunyaa kanarra deemee barbaaduuf jira waggaa 33 ji'a 3. Fakkeenyaaf wangeela Yohaannis boqonnaa 11 gaafa dubbistanii eessatti awwaaltanii jedhe. Eenyuun? Alaazaariin. Hin beeku Kiristoos? Hin beeku? Ni beeka bar. Eessatti awwaaltanii? Maaliif akkas jedhe? Tokkoffaan akka isaan dubbataniif akkas ilaa. Lammaffaan awwaalcha baay'eetu jira naannoo sana. Isa kam akka ta'e baasuuf. Sadaffaan immoo alawaaqii sigaan ስለለበሰ ፎን ወልአላ ሰነ ቅድመ ተዋሂዶን ፍጹም ሰው መሆኑን ለማጠየቅ ገረፉ ድራትን ያለከን ቅድመ ተዋሂዶ ጊዜ ተዋሂዶ ድህረ ተዋሂዶ ካንጀዱን ይላላችሁ በከሰ ይትላላማ ቆደሜቹ ከናፉ አቺ ገይ ገረባት ከረቴራ ኮቱ ካሰራ ከሰራ ብለዋል እንደዚህ ያባኮ ማሉ አልዓዛርን ካሰራ ብለዋል አላለም። አልዓዛር ተነሳለው አምላክ መሆኑን በዚህ እናውቃለን እኛ። በዚህ ውስጥ መለኮት ብቻ ነው እንደውጣለው። መለኮትን ይጨበጣል እንዴ? አይጨበጥም። በተዋሂዶ ወሎሚናን ማልጎዴ ዱበተች ዋቁማ ቆፈምት ነሙማ እንጀደሙ የቹዳ ክርስቶስ ዱበተ በቃ ክርስቶስ የቹን ዋቀስ ነመስ የቹን ከን አደም ባነ ከን ኢንፎርም ነቹ ሲጊው ቃል ክርስቶስ ባልንግ አምላክም ሰውም ማለታችን ከፋፍለን ኤ እንደ ቢ የምናደርግበት ምክንያት የለም። አልተባለም፣ አልተነገረንም፣ አላስተማሩን አባቶቻችን ኑምበርሲስ ነው የቹ አርግተኒ ቦለኬስ አቺ ደሜ ባይ ጀደላ ኤዮ ጀደ ከና እንጀዳሙች ጋፊነ ከሲንተው ጋፊነ ከሲን ጋባተሙች ምን ታዌታችሁ ከናፍ አካስቲ ቆቦን ኬኝ አርግተኒ ሴሮማ በቆናን ሰዲ ዮሐንስ በቆና ፕሮቶኮ ጆርት ሩፍት ጆሌ ዋቀዮ አርግተኒ ዋቀዮ ከምቲን አዳምን ፋይሱዳፍ አካጅሩ ወበዳ ዱአ ካሰረሞን ካስነ አልዓዛሪ ዋቀዮ ክርስቶስ ካሰረሞን ካስነ አዳሚንሌ ነንካሳ ወበዳ አዳሚንሌ ነንካሳ ብረዱ ማት ነንካሳ አዋለምቴ ነፍቱ ዱቴ ነፍቱ ሰልපቴ ነፍቱ ቁላታቴ ነፍቱ ቁላአቲ ገነተ ከሰቲ ቡስ ከነ አንሞ ቀራኒዮ ረት ፈኖረተንሲ ቡሳ ጀላ ክርስቶስ ፈኖረተንሲ ቡሳ በመስቀል ላይ እኔ ራቆቱልሃለሁ ካሳ በእኛን ሲፍታ አርግተኒ በእኛቴ በእኛ ዱጋቴ ክርስቶስ እቹ ለኔ ውልፍነ ሳፋተው ቁላ ቡሴ ከኑ ፋይሴፍ ፈኖረት እጆሌ ዋቀ ወንጀለቱ ክርስቶስን ዮ ክርስቶስን ጃለተን ቁላ ከሰን ወሊ ደፍሳሸ ድራኪሰን እሱ ለኛ ብሎ ራቆቱን በመስቀል ላይ ራሱን ከሰጠ እኛ ደግሞ ለርስ በርሳችን ራቆት እንሸፋፈን ወሊፍ ማለጎን አዲስ ነች ዮካስ ጎኔ ጆሌ ዋቀየ አርግተኒ ከናሁ ዳሊነማ ኤርገ ኩፌ ቦዳ ወበዳ ዳሊነማ ገነተ ከሰት ማለካቱ ከሌሰ በረተኒቱ ማልቱሬ ይረንዴ ቦቹ ዳሊነማ ኤርገ ኩፌ ማልተ ሳልጲና ከመ ከሰ ገለ ዳሊነማ ኤርገ ኩፌቲ ወበዳ ከነስርናን ጀለ ሙርታኒ ቤኩ ቀብዱ ጆሌ ዋቀዮ ይሼ ከነን ቤተን ታናን ዱቢን ክርስቶስ isniif hingalu በነገራችን ላይ በርኖን ያራፍ ከሌሰ በረን ባየ ቁልፍ ይዳሺ አከሰልባትን ይላልና ወሎሚነ ዋቀዮፍ ፎኒረቲ ሀራ ሰልጳላን አከስኒፍ ገሉ ፍዳቹ ዳኩን ከን ስንተማማ ጅሩ ማሊፍ ነመጀቹ ማለቾ ከተ በርተኒቱ እንኩ ፈደምኔ ኩን ከበጀራ ኩፈላ ይሰልባቴ ኦፊስ ሰልጵሰላ ዋቀዮ ገሩን ኒሰ ሰልጳቴ ረጀን ኒስኒ ገነተ ከሳቲ ባሴ ዋቀዮ ገነተ ከሳ ባሴ
Eessatti geessa jechuudha? Gara bakkeetti geessa jechuudha. Walumaa galatti abbaan keenya Addaam waggaa 100 boo'icha cimaa boo'ela. Imimmaan dhiigaa buusee boo'ela. Wayyoo jedhila. Waaqayyo garuu waadaa galeef. Qelemenxoos ergaa Qelemenxoos boqonnaa 2 gaafa dubbisuu isinitti hima. Guyyaa 5 fi walakkaa dhufeen ala kee irraa dhaladhee isaa ati jedhe bo'aa hin haftu waan si kaasaa jechuudhaan dubba waadaa galeef. Namni garuu ni kufe. Nu kufe gaafa jennu maal tokkoffaan qullaa ta'e. Maalirraa? Ifa Waaqayyoo irraati. Qabeenyummaa Waaqayyoo irraati. Mucummaa Waaqayyoo irraati maal ta'e? Qullaa ta'e ijoollee Waaqayyoo. Har'a nuti qullaadhaa ijoollee Waaqayyoo? Lakki nuti Kiristoosin uffanneerra galanni ulfinni isaa haa ta'u. በጥምቀት ክርስቶስን ለብሰናል። argitanii nuti Kiristoosin uffannee jirra laa nuti qullaa miti kakuu haaraa keessa kan jiru warri Kiristoositti amanne jechuudha. Garuu hanga Kiristoos dhufee dhalatee dubbii fayyina raawwatutti addunyaan kun qullaa turte. Addunyaa gaafa jennu nama jechuudha. Roomee 3:25 gaafa dubbistan hundinuu cubbuu hojjetaniiru ulfinni Waaqayyoos isaanirraa fagaateera. Hullum ኃጢአትን ሰርተዋል. ሁሉም hubadhaa. Sababa kanaafuu dhalli namaa cubbuu keessa ture jechuudha. Qullaa jechuun waachu. Cubbuu Waaqayyoon dhabu jechuudha. ኃጢአት ማለት እግዚአብሔር Waaqayyoon dhabu. Lamaan ni sodaata. Ni sodaate. Seera Muusaa 10 gaafa dubbistan sodaachuu eegale. Leenca sodaachuu eegale. Kanaan dura garuu leenci maal gochaa ture? Fachaa ijoollee Waaqayyoo. Dhufee jiltan ture. Fachaa fi kan ture. Addaam gaafa garuu eegalan. Argitanii Waaqayyoo irratti gaafa fagaannu uumamtoonni illee nu ari'atu jechuudha. Boodalle sagadaafi turan hundumtiyyuu Addaamiif dur amma garuu sodaataa ta'e. Baala immoo uffate laa. Baala uffate. Isin ajaa'iba Kiristoos dallaaloonii keessatti gaafa dhalatu dubroo Maariyaam uffataan xaxxee nuun jedhama. Dallaaloonii keessa cibsitee maaliin xaxxe? Uffataan. Uffanni kuni bu'aa cubbuuti ijoollee Waaqayyoo. Kuni bu'aa cubbuu akka ta'e beektu laata? Uffata nutiin of tullu qarshii akkanaan binne jennee of tullu kun bu'aa cubbuuti. Kiristoos bu'aa cubbuu kana dhufee uffate. Uffata kana dhufee uffate. Amma nuti Kiristoosin uffanneerra jechuudha. Baala uffate. Maaliif? Muka baala balasiidhaan du'e waan ta'eef. Balasii kanaan du'e waan ta'eef mukatti uffate laa. Baalatti uffate jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 7 gubbaa qullaa ta'e. Qullaa waan ta'eef baala uffate. Sadaffaan arfaffaanii ifa Waaqayyoo irraa adda ba'e. ከእግዚአብሔር ብርሃን ራሱን ለየው. ifa waaqummaa irraa adda ba'e. Kanaan dura abbaan keenya Addaamii seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 23 gubbaarratti akkuma barreeffamee jiru gannata keessa akka hin jiraanneef ergamoonni Waaqayyoo gannata keessaatti isa baasaniiru. Kirubeel eegduu gannataa ta'e laa. Eegduu gannataa. Waggaa 5,500 kirubeelii gannatarra taa'eetoo akkas gochaa ture jechuudha. Dhalli namaa akka gara gannataa hin galleef. Argitanii? Gara gannataan eenyuyyuu galuu hin dandeenye laa. Gara gannataatti galuu kan dandeenye dhiiga gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin. Inni maal ta'e? Nama nuuf ta'e jechuudha. Maaliifi? Namatu kufe waan ta'eef. Kan kufe namadha. Kan cubbuu hojjete namadha. Kan bade namadha. Kan du'e namadha. Kanaafuu Kiristoos maal ta'e? Gonka nama ta'e jechuudha. Waaqa ta'e osoo jiru garuu kana maal hin goone? Akka gaddeebummaatti hin lakkoofne. Kun immoo fedhii eenyuutiin? Fedhii isaatiin fedhii dhuunfaa keenyaatiin miti. Banagaraachin laaj. Dubbii waloominaa keessatti of eeggannoo gochuu kan qabnu fedha Waaqayyootiin akka ta'e gochuu qabna. Fedha Waaqayyootiin waan ta'eef xinneessineetoo akka dubbii keenyaatti akka afaan keenyaatti hiikuu hin qabnu jechuudha. Waaqayyo kan beela'e fedha isaatiin ረሃብተኛ አይደለም ክርስቶስ። ክርስቶስ የጠማው በፈቃዱ ነው። ጥማተኛም አይደለም። ወሊገሌራ miti አኔፊስን አማልኬኛ ቤሎፍቶታ ኑቲ ጋፈኛ ተዳቧን ቤላአደ በቃ ረሃብተኛ ነኝ እኔ። ክርስቶስ ተራበ ሲባል ረሃብተኛውን አይደለም ፍጹም ስጋል ገንዘቡ ሲያደረገ ለማጠየቅ ነው እንጂ እኒ ዋቀስ ነመስ ዋንተ ከናፉ ኢፈ ዋቁማ ሰራቲ ዋን ፈጋኔፊ ታባታው ይረት ሩፌ ዱከ ቦታቲ ይብስላ ወንጌል ማቴዎስ በቆና 17 ጋር ብስተኒ
ifa waaqummaa isaa deebisee nuuf kenna jechuudha. Tabba Taaboor irratti tabbi Taaboor kun fakkeenya mana kiristaanaati. Har'as ifa waaqummaa kana kan argattan ijoollee Waaqayyoo mana kiristaanaa fakkeenya Taabooriin kan fakkeeffamtu kana jechuudha. Mana kiristaanaa keessatti guyyaa 40 fi 80ffaa gaafa cuuphamnu ifa Waaqayyoo arganna jechuudha. Mucaa Waaqayyoo taana ijoollee Waaqayyoo taana. Kan biraa ni beela'ee, ni dadhabee, ni du'ee, ni dhukkubsate. Abbaan keenya Addaam gannata keessatti hin beelofne, hin dadhabu, hin du'u, hin dhukkubsatu. Hubadhaa shi dhukkubni, beelli kan kana fakkaatan kan dhufe yoomee galeetti kufaatii booda kan dhufan jechuudha. Yebaanii qulqullinaa ይባላል. Amala maal ta'e? Amala manca'e. Amalli kun ni manca'e jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 9 gaafa dubbisanii biyya lafaa irratti Waaqayyo abaarsa fide. Sababa abbaa keenya Addaamiin lafti kun ni abaaramte. Addunyaan ni abaaramte. Addunyaa kana irratti qoraattii biqile. Maali qoraattiin guyyaa gaafa facaasaa biqilteeti? Agamsi eega Addaam kufee biqiltee? Gaaffiidha kun immoo. Gaaffii hubannoo ishii. Akkas jechuudha ijoollee Waaqayyoo. Akkas jechuudha. እንደዛ ማለት ነው። እንደዛ ነው ወይ? Eeyyee lakkiidha. Eeshi achi keessa hin gashish. Qoraattii kan jedhame dhukkubadha shi dhukkuba. Busaa, taayifoid የሚባሉት ማለት ነው። በሽታ ማለት ነው። በሽታ qoraattiinማ agamsimma guyyaa sadaffaratti uumamte isheen. Yoom isheen? Gaafa facaasaa uumamte bar. Waaqayyo turee wanta uumuu hin qabu uumama. Qoraattii kan jedhame kun abbaa keenya Addaam irratti dhukkubatu ergame laa. Dhukkuba እሾህና አሜከላ የተባሉት እነኚህ ናቸው። በአንተ ምክንያት የተባሉም በእኛ ላይ በሱ ምክንያት እሾህና አሜከላ እየመጡብን ነው። ካንሰር፣ ሱካር ብዙ ናቸው አይደል እንዴ? ቆጥረን ጨርሰን ጭነን ገኝ ጆሌ ዋቀዮ ለኮፍነቹ ጀሮኒ ኩን ቆራፍት ጀረም ማሊፍ ዱፈን ሰበባ አባርሳ ዱፈን ጀሮኒ ኩን ዋን ኩፍኔፍ ዱፈን argitanii waan kufneef kuni bu'aa kufaatee akka ta'e hubachuu qabna. Inni biroon Waaqayyo wajjin hidhata gadhiise ከእግዚአብሔር ፊት ወጣ። seera uumamaa boqonnaa 4 gaa dubbistanii Waaqayyo Abeel Qaayilitti aare beektu. Qaayil obboleessi kee Abeel isa jira gaafa jedhu ani eegduu Abeelidhaa jedhe. Yeroo kana fuula Waaqayyootii ba'e nuun jedha. Eenyu fuula Waaqayyootii ba'e? Banagiraachi la jechuutan isin tumu kana gaaffiiwwan samoona kana ka'anii hojjetan isinitti himaa jira. Intention jechuudha. Kitaabni qulqulluun literally hin hiikamu. Fuula Waaqayyootii ba'e. Eenyutu? Abeeltu. Maannoo Qaayiltu. Waaqayyo fuula qabaa? Eessa deema ishii fuula Waaqayyootii ba'ee? Eessa deema? Wadeetti jedhu? Bakka hundumaan jedha Waaqayyooti. Fuula Waaqayyootii ba'e isheenyu Qaayil. Eessa deema? Akkas jechuun gaarummaa jaalala Waaqayyoo keessaa ba'e jechuudha. ከእግዚአብሔር ፍቅር፣ ከእግዚአብሔር ቸርነት፣ ከእግዚአብሔር ምሕረት ወጣ ማለት ነው እንጂ እግዚአብሔርማ ሁሉም ቦታ አለ እኮ። አባን keenya Daawit maal nuun jedhe? Yoon asii gadi bu'e ati jirta. Yoon ol ba'e jirta. Yoon si'ooliin deeme ati illee achi jirta. Iddoo hundumaa jirta. Hafuura kee jalaati garamittan baqadhaa jedhe laa Kiristoos. Maannoo Daawit. Hafuura kee jalaa garamittan baqadhaa. Kanaafuu Qaayil sana qiree jiru. Addunyaa kana aloo beellee Waaqayyo addunyaa la jira laa. Addunyaa kana keessa jira Waaqayyo addunyaa las addunyaa keessas kan jirudha waan ta'eef. Kanaafuu kitaabni gaafa dubbifamu, kitaabni abbootaas gaafa dubbifamu of eeggannoodhaan hiikkaadhaan dubbifama ishee ergaa kiyyadha kun. Beezii waggaa xaamii ማለት ነው. Okay. Kanaafuu abbaan keenya Addaam ni kufee gaafa jennu akkasiin hubatamuu qabu. Kan biraanoo du'a dhaalaa. Du'a addunyaa kanatti fidela. Du'in ture jalqaba du'i du'a. Gaafii tokkoon sin gaafadhame. Banagiraachillaa gaafii sin itti baay'isar ifamana godhaay. Seera uumamaa boqonnaa 3 akka booda gaafanne fedheen ishii zabanaa. Bu'aadha handa adda jechuun jiru. Okay, fixeera zabanaa ishee kana qofan sin gaafadhe dhiisaa. Maalluun jedhaa seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 5 gubbaarratti mukattii kanarraati gaafa nyaattan ni duutu jedhamiti. Jedhamoon jedhu mukattii kanarraati yoo nyaattan ni duutu jedhamiti.
Waaqayyoon sobaa? Hin sobaa Waaqayyo? Hin sobu miti? Addaam guyyaama sana du'ee waggaa 930 ture du'e miti ree eegasi? Naannessaatti yaada. Waaqayyo kan jedhe mukatti kanarraa gaafa nyaattudha gaafa sana duutaadha laamtichi. Garuu yoom du'e? Waggaa 930 booda du'e abbaan keenya Addaam. Du'a isa kamiree kun? Du'a isa kamidha gaafa jettan du'a lubbuu du'e laa. Du'a lama jira ishee obboloota koo. Du'i lubbuu jira, du'i foonii jira ishee. Kana naa qabadhaa. Namni si'a tokko dhalatee nuun jedha abboonni keenya. Si'a lama du'aa. Si'a meeqa du'aa? Si'a lama. Namni si'a tokkotti dhalate eenyuuf eenyurraa? Abbaa isaa qofarraati ka dhalate. Si'a lama du'a. Tokkoffaan fooniin du'a, lammaffaan lubbuun du'a si'ooliin gala jechuudha. Namni si'a lama dhalate hoo si'a tokkitti du'a. Du'a ishee kam? Du'a foonii du'a jechuudha. Amma nuti lama dhalanne ijoollee Waaqayyo. Du'a meeqa duuna nuti? Tokkitti. Tokkitti duuna. Indee? Du'a eenyu duuna? Du'a foonii duuna jechuudha. Du'i lubbuun bukkeen jiru. Du'a lubbuu jechuun maal jechuudha beektu? Si'ooliin galuu jechuudha. Abbaan keenya Addaamii guyyaama sana nyaate si'ooliin gale laa. Guyyaama sana nyaate si'ooliin gale. Foonsaa ture yaadu uyyuu malee. Okay? Foonsaa ture yaadu uyyuu malee guyyaama sana akka si'ooliin galetti hubachuun barbaachisaadha. I think har'aafi yoo kana jenne nu ga'a. Gaaffii yoo qabaattan dhiyeessuu dandeessu. Kanaafuu abbaan keenya Addaam kan du'e guyyaama muka bariisa sana nyaate du'e waan ta'eef isa booda keessan deemu jechuudha. Guyyaan fayyinaa yoomidhaash akka isinii galuuf yoomidha. Yoom? Har'a miti. Addaamis yoo nyaate har'a du'e jechuudha. Akkuma guyyaan fayyinaa har'a taate Addaamis cubbuu gaafa hojjetu har'uma du'e jechuudha. Gaafa cubbuu hojjetan har'uma duutan ijoollee Waaqayyoo dafaa gaabbii galaa jechuudha wantichi. Abbaan keenya Addaam garuu gaabbii galee waggaa 5,500 booda deebi'eera. Deebi'eera. Waaqayyo nuun illee gaabbii akka gallu dhugumatti kufaatii keessa hin jiru har'a nuti gannata Waaqayyo keessa jirra. Dubbiin sagalee Waaqayyo nutti lallabamaa jira. Waaqayyo faana jirra. Har'a Waaqayyo gooftaan nu waliin jira. Akka kakuu moofaa miti. Kakuu haaraa keessa jirra. Ijoollee Waaqayyo isinii abbaa jettanii waammattu Waaqa keessan kana. Kakuu moofaa keessattuu gooftaa jedhanii waamaa turan. Gooftaa isinoo abbaa. Kanaafuu abbaa keessan kana jaallachaa amma dhumaatti galateeffadhaa amma dhumaatti waaqessaa. Waa'ee isaayi jaalanaan beekaa malee keessa qorannoon keessan galinaa jechaa isinitti himaa kan nu barsiise Waaqayyo galanna ta'u eebbifamaa. Sa'a tokko guunnetti eeyyamanai. Amala sadii. Amala sadii qabdi lubbuun. Tokkoffaan ni yaaddi. Lammaffaanoo hin dubbatti. Sadaffaan ni jiraatti. Hubadhaa Waaqayyoon kan fakkaannu lubbuu kanaan fakkaanna jechuudha. Lubbuun hin duutu. Waaqayyo jiraataadha hin du'u bara baraan. Waa'ee jireenyaa immoo bakka sadiitti qoodanii barsiisu abboonni keenya. Jireenya gaafa dubbatan jechuudha. Jireenya jalqaba qabuu fi jireenya jalqaba hin qabnee fi dhuma hin qabne kun kan Waaqayyooti. Jireenyi jalqabas dhumas hin qabne jira. Waaqayyo jalqaba ture jedha miti. Jalqaba jecha ture siin jedha fakkeenyaaf Wangeela Yohaannis tokko gubbaarratti. Jalqaba isa kam? Jalqaba hin qabne. Waaqayyoof hojjeta kun. Lammaffaan immoo jalqaba qabu garuu dhuma hin qabne. Kun eenyuuf hojjeta? Dhala namaaf ergamootaaf. Dhala namaa keessaa lubbuu fakkeenyaaf foon keenya du'e awwaalamuu danda'a. Lubbuun keenya garuu hin duutu. Yookaan si'ooliin galti yookaan gannata galti. Jiraattuudha jechuudha. Sadaffaan immoo jalqabaa fi dhuma qabu beelladoota, bineensota. Sa'i tokkoon alatti hin duuti yookaan foon isheen nyaataman achumaan baddi jechuudha.
argitanii nuti dhalannee kan bannu miti. Kanaafuu maaliif dharee lubbuudhaan bara baraan jiraanna waan ta'eef. Waan jiraannuuf immoo jiraataa kan ta'e Waaqayyoon gaddisiisuurraa fagaachuu qabna. Jiraataa kan ta'e Kiristoos Iyyesuusin waaqessuu qabna. Akka inni nutti mul'atetti waa'ee isaa dubbachuu qabna, waa'ee isaa fudhachuu qabna. Beekumsa keenya ishee xinnutti daballeetoo maal gochuu hin qabnu? Calluma jennee dubbachuu hin qabnu jechuudha. Yoo dandeenye cal jechuun illee bu'aa guddaa qaba waan ta'eef. Kanaaf lubbuun dubbattuudha, yaadduudha, jiraattuudha. Kuneeti yookaan ta'umsa dubbii Sillaasee keessatti hin geessa. Hubadhaa. Namni waa'ee lubbuu hin beekne akkamittiin Waaqayyo akka nama ta'e hin beeku laa jala muree isinitti hima. Waaqayyo akkamittiin nama ta'e gaaffii isin gaafa fakkeenyaaf. Waaqayyo qaama sadii qaba miti Sillaaseen. Qaama Sillaasee keessaatii maaliif ilmi nama ta'e? Maaliif abbaan hin taane? Kanaafuu amala lubbuu kana hubachuu qabdu jechuudha. Lubbuun maali? Dubbattuudha. Jiraattuudha. Akkasumas qalbeeffattuudha. Kun abbaanii ni qalbeeffata. Abbaan lapheedha. Lapheen ni qalbeeffata. Laphee keessaa maaltu ba'a? Jecha baha. Jechi eenyudha? Jalqaba ture kana ilma Waaqayyooti. Laphee keessaa maaltu ba'a? Hafuuratu ba'a. Afaan keessan qabdanii dubbachuu dandeessan. Tuchilaallaachuu? Haatti shiluum. Hubadhaa. Jechis ta'e hafuurris karaa afaanii qofa ba'a. Gaafa dubbattan afaan keessan cufaatii gara funyaanii dubbadhaame hin dandeessu kana. Tuchilaallaachuu? Mokkiruu iski. Afaan keessan cuftanii afaaniin sijammara afaan funyaanii dubbatees hin beeku. Dubbatees hin beeku. Kanaafuu gaafa dubbattani hafuurri wajjin bahaa jechuudha. Kanaafi lubbuun haala ajaa'ibaatiin Sillaasee nu barsiisti. Fakkii Waaqayyoo kan jedhamnes kan lubbuu kanadha. Qaama sadii keessaati jechatti kan fakkeeffame ilma Waaqayyooti. Ani amma dubbachaa hin jira. Dubbiin koo kun laphee koo keessaa baha. Laphee koo keessaa gaafa bahu isan dubbadhu kana barreessuu nan danda'a. Hubadhaa. Barreessuu nan danda'a. Isan dubbachaa jiru kana barreessuu nan danda'a. Laphee koo garuu arguu hin danda'u, barreessuu hin danda'u. Abbaa kan argin jiru. Laphee keessan argatameettu sinam. Maal fakkaata? Jecha hoo arguu dandeessu? Jecha hin dhageessu? Arguu dandeessu yoo margitu gaafa waraqata irratti barreessitan. Waraqata ka jedhamee gadameessa dubroo Maariyaam qulqulleettii. Jechi kun gadameessa ishee irratti barraa'e. Gadameessa dubroo Maariyaamitti barraa'e gaafa jennu akka nu hubatamuufidha. Ishii malee akka barraa'e gaafa jennu akka ittiin akka hin fudhanne. Argitanii? Akkas gaafa jennu barraa'e gaafa jennu jechuudha. Ijoollee Waaqayyoo. Jireenya keenya keessatti dhalli namaa Waaqayyo fakkeenyaaf bifa namaatiin uume gaafa jedhu kan hubachuu qaba jechuudha. Kan hubachuu qaba. Kanaaf gara fuulduraatti ilaalla. Inni shanaffaan ilmi namaa uumama biroo akka bulchuuf muudame la. Akka bulchuuf muudame. Nuti fakkeenyaaf aduun hin bulchitu addunyaa kana. Qeerransi leenci hin bulchu. Kan addunyaa kana bulchu eenyudha? Dhala namaati. Ayyanii irra kan fiigaa jiru qeerransa moo namadha? Bishaan keessa kan fiigaa jiru iddoo barbaade ga'ee addunyaa kana to'achaa kan jiru eenyudha? Ilma namaati. Maaliif? Bulchuun amala Waaqayyooti. Amala Waaqayyoo kana eenyuuf kenne? Namaaf kenne. Kanaafuu nuti Waaqayyoon ni fakkaanna jechuudha. Fakkaachuun keenya maaliin? Bulchaa waan jirruuf jechuudha. Bulchaa waan jirruuf. Kanaafuu bifaa fi fakkaatti kan jedhamu immoo adda baasaa beekaa. Nuti bifa Waaqayyoo qabnaa, fakkaatti Waaqayyoo qabna. Bifaa fakkaatti Waaqayyoo yoo hin hubanne Waaqayyo nama ta'e kan jedhu kan hubachuun nutti cima jechuudha. Bifa Waaqayyoo jechuun maal jechuudha? Bifa Waaqayyoo jechuun lubbuudhaan Waaqayyoon fakkaanna. Lubbuun jiraattuudha jennee mitire ni jiraanna. Lubbuun ni yaadda jennee mitire Waaqayyo ni yaada. Lubbuun keenya ni dubbatte jennee Waaqayyoon dubbata. Kanaaf bifa gaafa jettan lubbuu wajjin walitti fidaa. Yaaduu danda'an tokko ni yaaddu miti. Murteessuu dandeessu miti. Waaqayyo ni murteessa. Waaqayyo ni murteessa ni yaada. Waaqayyo ni jaallata isin jaallanna. Hubadhaa.
Beelladin jaallatu hin jibbus beelladi. Beelladi jaalalas jibbas hin qabu laa. Caaluma jedhee jiraata. Namni garuu jibbuu danda'a, jaallachuu danda'a. Waaqayyo jaalala. Nuti Waaqayyoon maaliin fakkaanna? Jaallachuudhaan fakkaanna. Akkasumas dhalli namaa fakkeenya Waaqayyooti jennee. Maaliin fakkaanna immooti? Qulqullummaadhaan fakkaanna jechuudha. Gara Waaqayyootti guddachuudhaan fakkaanna. Sillaaseen qaamaan hin mul'atan. Hafuuradha. Nutis lubbuu hafuura taate qabna. Lubbuu hafuura taate kan hin mul'anne jechuudha. Kanaanis fakkaanna jechuudha. Bifa dhokataa qaba Waaqayyo. Faaruu 32:18 dubbisaa. 32 gaafa dubbistanii faaruu 32 dubbisaa. Okay, dhiifamaa. Kanaafuu faaruu 32:18 gaafa dubbistan, faaruu 33:15 gaafa dubbistan, Isaayyaas 48 lakkoofsa 13 gaafa dubbistan, akkasumas Isaayyaas 59 lakkoofsa 1 gaafa dubbistanii Waaqayyo dhokataa akka ta'e nutti himaa jechuudha. Lubbuun keessas dhokattuudha. Eessa akka isheen jirtu hin beeknu. Kanaafuu nuti Waaqayyoon ni fakkaanna jechuudha. Waaqayyoon ni fakkaanna. Fakkeenya Waaqayyoo inni biraan maalidha gaafa jennu gara Waaqayyootti guddachuudhaan. Nuti Waaqayyoon maaliin fakkeenna? Qulqullummaadhaan. Namni ta'u qulqullummaan qabu yoo ta'e fakkii Waaqayyoo dhabeera jechuudha. Fakkii Waaqayyoo dhabeera. Fakkeenyi kun gara Waaqayyootti guddachuudhaan kan dhufu. Bifa Waaqayyoo qabaachuudhaan. Waaqayyo qulqulluudha. Qulqulluu yoo taane. Waaqayyo nageenya, nama nageenyaa yoo taane. Waaqayyo jaalala yoo nama jaallanne. Fakkii Waaqayyoo qabnaa jechuudha nuti. Waaqayyo kasoomaadha yoo kasoomina qabaanne. Kun barsiisa mana kiristaanaa Ortodoksii keessatti sutaa fi amlaak yookaan tee'oos jedhama jechuudha. Jireenya kiristaanummaa jechuudha kana biraa. Guddachaa deemuu jechuudha kana biraa. Ol baatuu Yaaqoob beektu laata? Ol baatuu Yaaqoobii akkasii ol baa deemtu laa. Ol baa deemtu ol baatuu Yaaqoob. Ol ture isiniin jedhe Waaqayyotti ture. Kanaafuu ol baatu kanarra gaafa ol baatan eenyuun argattu? Waaqayyoon argattu fiixee ol baatu kanarratti jechuudha. Waaqayyoon fakkaattu jechuudha. Yoo Waaqayyo irraa fagaatanii cubbuu argattee hojjannoo jechuudha. Gara lafaatti gad deebitu. Lafa jechuun immoo beekamaadha. Addunyaa kana kan bulchu Daabiloos. Seexana fakkaachuu ta'a Waaqayyo kanarraati hin oolchu. Ilmi namaa kan waamame Waaqayyoon fakkaachuufidha. Waaqayyo arjaadha. Nuti arjaa ta'uu qabna. Kana gochaa jira garuu nuti. Jireenya keenya keessatti ni goona laata kana. Sagaleen kee jira laata? Loomi jira sagaleen koo? Jira. Waaqayyo waamicha kanaaf bilisummaadhaan nuuf kenne laa. Bilisummaa nuuf kenne waamicha kana. Bifa isaa hunduma keenyaaf kenne. Fakkeenya garuu bilisummaan nuuf kenne. Hubadhaa. Fakkeenya kana bilisummaan yoo barbaanne gara isaatti guddachuu dandeenya, yoo barbaanne immoo dhiisuu dandeenya jechuudha. Akka qulqulluu taanuuf waamamne. Yoo dinne immoo fedha isaa irraatii fagaannaa jechuudha. Waaqayyo fedha bilisaa nuuf kenne. Abbaan keenya Addaamis fedha bilisaa kana fayyadamee tokko jechuudha. Qulqulluu Gorgoriyoos inni inzinaasuu maal nuun jedhaa? Waaqayyo fedha bilisaa kan nuuf kenne gara isaatti akka guddannuufidha nuun jedhe. Waaqayyo fedha bilisaa kana kan nuuf kenne gara isaatti akka guddannuufidha malee akka bannuuf miti.
yeroo isatti dhiyaannu ni qulqulloofnaa, yoo irraa fagaanne ni xuroofnaa. Garuu itti dhiyaachuufis irraa fagaachuufis itti gaafatamummaan kan keenyadha. Waaqayyo akka maagneetti humnaan kottu siin jedhee ofitti si waamu. Kanaafuu gara Waaqayyootti guddachuun fakkeenya Waaqayyoo jedhamee beekamaa jechuudha. Egaa erga kana jenneeti dubbii waaqummaa keessatti booda gaafa barannu haala addaatiin immoo isiniif galashi. Waaqayyo Addaamiin maaliif dhumarratti uume garuu? ለምንድን ነው በመጨረሻ የፈጠረው? waaqayyo Addaamiin dhumarratti uumeera moo uumne? Uumeera miti? Jirtu miti? Nagaama sagaleen kiyya. Waaqayyo Addaamiin dhumarratti uume. Hubadhaa sila maal jenneera dhalli namaa uumtota biroorraati adda ta'uusaa hubattaniittu. Lammaffaan nuti bifaa fi fakkeenya waaqayyoo qabnaa jenneera. Bifa waaqayyoo jechuun lubbuu keenyaan bifa waaqayyoo fakkaannaa jenneera. Akkasumas fakkeenya jechuun immoo maal akka ta'e qulqullummaa gara isaatti guddachuu jaalala jenneerra. Haa ta'u iyyuu malee erga kana ta'eeti bilisummaa qabna. Qulqullaa'uufis xuraa'uufis bilisummaa akka qabnu immoo waaqayyo nuuf kenneera. Harallee taanaan dubbii sagalee waaqayyoo barannee jijjiiramuu fi fedha waaqayyoo osoo hin taane fedha keenya jechuudha. Waaqayyo immoo hunda keenyaaf fedha kenneera. Filannoo keenya fayyadamnee yoo barbaanne qulqulluu yoo barbaanne xuraa'aa ta'uu dandeenya jechuudha. Free will jedhama kun free will. Waaqayyo immoo sanarratti nuuf eeyyamaa jechuudha. Kanaafuu waaqayyo Addaamiin uumeera. Waa'ee Addaamiin gaafa dubbattan waa'een Kiristoos isiniif gala. Qulqulluun Phaawulos Addaam lammaffaa jedhe yeroo baay'ee Addaam tokkoffaa beekuu qabdu jechuudha. Namni Addaam tokkoffaa hin beekne Addaam lammaffaan isaaf hin galu. Namoonni tokko tokko banagaraachin laay maaliif bii waaqayyo wajjin akkamitti haa jedhu. Waa'ee dubbachaa jiru waa'ee namaadha ijoollee waaqayyo maa dubbanneef dhola. Waa'ee namaa dubbachaa waan jirruuf waaqayyo nama ta'e maaliif nama fayyisuuf. So waa'ee namaa beekuu qabna ka. Maaliif nama ta'e kan jedhu sana akkoo beekuu qabna. Namni eenyudha beekuu qabna jechuudha. Kanaaf amma ta'e waaqayyo sijjammar qoratamee bukkeen gaamu waa'ee Addaamiin hanga ta'e beekuun barbaachisaadha. Egaa keessumatti abbaan keenya Addaam dhumarratti himame. Mee gaaffiin sin gaafadhaa. Fakkeenyaaf sargii qabdu haa jennu mee. Loomii. Fakkeenyaaf sargii loomii agoonuufi yoo kanatti jechuudha. Fakkeenyaaf maatiin loomii jechuudha. Maatiin loomii gaafa cidhaa sana buddeen tolchu moo torbee tokko torbee lama jedhanii qopheessu waa. Macheen kun deebiinsaa isiniif salphaadha jechuudha. Gaafa misirroon dhufee mucaa fudhatu buddeen tolchu moo torbee tokko torbee lama jedhaniitu kan isaan waa qopheessan. Isiniif ifaadha jechuudha. Okay? Salphaadha kun. Kanaafuu keessummaa gaariin mushurraa caalu hin jiru mitire soddaadha sayyoo jechuudha. Mucaa bareedduu kana fuudhuuf dhufa. Kanaafuu inni iddoon qophaa'ee manni sirraa'ee maal godha? Ni eega jechuudha. Ayi bakka rakkoo hin qabu jedhanii too eeganoo salphina ta'a jechuudha. Argitanii kun maal agarsiisa? Kabaja agarsiisa jechuudha. Kabaja. Waaqayyos uumamtoota hunda qopheesse wanta inni nyaatu, wanta inni uffatu, wanta inni dhugu hunda qopheessee fi Addaamiin uumela. Waaqayyo akkam akka nama jaallatu argitanii ijoollee Waaqayyo. Isin nama mitire akkamittiin akka isin jaallatullee beekaa jechuudha. Waaqayyo baay'ee nu jaallata shi. Beexaam ማለት nuti garuu hin jaallannaa ilaata. Kun gaaffii hunda keenyaaf haa ta'u. Waaqayyo hin jaallanna yoo taane yaa'u amma danda'ametti ajajamnuuf jechuudha. Addaam jechuun bareedaa jechuudha. Addaam addama afaan Ingiliziitiin bareedaa jechuudha. Fokkisaa miti jechuudha Addaam bareedaa. Addaam jechuun maal jechuudha isin jedhee bareedaa. Hojjaan isaa giddu galeessa kan ta'e መልካም ማለት ነው። በጣም ውብ የሆነ ሸበላ ማለት ነው። አዳም ማለት ውበዳ መቃ አዳም ጀደሙ ሞ ነማ ጀደሙ ዱርሰ ጆሌ ዋቀዮ አመሙ ዋን tokko sitti machuudha. መቃ አዳም ጀደሙ ሞ ነማ ጀደሙ ዱርሰ ኦኬ ሊውልት እሺ ሴና seenaa nama jedhamu moo seenaatu dursa moo maqaa keetu dursa? Seenaa baay'een jirtu lakkaas keessa dhiifama. Seenaan kun baay'atu bakka
Nama dursa miti? Nama dursa shi. Fakkeenyaaf haadhi manaa fi abbaan manaa tokko wal qunnamtii saalaa erga godhanii booda micireen ni mala miciree. Torbee tokko, torbee lama, torbee sadii, torbee afur, ji'a lama, ji'a sagal, guyyaa 5 inni dhalata mucaan kun. Dhalateera mucaan maqaa qabaa mucaan kun. Garuu maalidha mucaan kun? Maqaan isaa? Maqaan mucaa kanaa eenyudha? Maqaan qabattu ijoo. Maqaa baay'ee jira shi. Maqaa walii galaa jedha jechaan jira. Maqaa walii galaa maqaa dhuunfaa. Nama jedhama laa. Daa'imni kun nama jedhama. Okay? Nama. Yoomina nama kan ta'e gaafa hanqaaquu fi micireen yookaan sanyiin dhiiraa fi sanyiin dhalaa sun wal argatan nama jedhame laa. Argitanii? Kana dubbii Kiristoos irratti finneetu dubbannaa jechuudha gara fuulduraatti. Dubbii Kiristoos irratti. Addaam jechuun nama. Waa'ee namaa dubbachaa jira jechuudha. Nama jechuun dhiiras durbas jechuudha. Nama jechuun maal jechuudha? Guutuu jechuudha. Kara biraa guutuu. Torba jechuudha. Torba. Fiixumsa'u jettu miti? Fiixumsa'u maaliif hin maannu? Nama guutuu jechuudha. Fiixumsa'u jechuun maal jechuudha? Nama guutuu. Gonka jechuudha. Seera afaan Ibruu keessatti torba jechuun gonka guutuu jechuudha. Kanaafuu nama jechuun nama guutuu, nama hir'ina hin qabne, nama wanta hundaan guutuu ta'e jechuudha. Waaqayyo kana nama ta'e jenna gaashii. Gonka nama ta'e gaafa jennu maal jechuudha ree? Nama jechuun amala foonii 4, amala lubbuu 3 kan qabu walitti torba kan ta'e irraa kan ijaarame jechuudha. Waaqayyos nama ta'e gaafa jennu gonka nama gaafa jennu maal jechuudha ree? Waaqayyo Kiristoos Yesuus akkuma keenya maal qaba? Lubbuu qaba. Foonidha. Foon uffateera. Foonni sun immoo maali? Lubbuu kan of keessaa qabudha. Kan isin ajaa'ibu Yesuus Kiristoos lubbuu hin qabu jechuudhaan kan barsiisaa turan jiru laa gantoonni jechuudha. Bakka lubbuu sana maaltu ta'eef jedhu? Bakka lubbuu sana waaqummaa ta'eef jedhanii kan barsiisu gantoonni jiru. Kan akka Ariyoos jechuudha. Gantoota jedhoonni kunis mana barumsa manni kiristaanaa keenya hin barsiistu. Anna qunnameera pheenxeen akkasiin wajjin dubbate kaampaasii gaafan ture. Bexaam nu aዘንኩት. Paasterii isaanii ta'eetoo lubbuun qabu ni jedhe. Hubadhaa barumsa akkasii jedhee dhufuu danda'a shi. Darbee lama irraa achillaa jaarraa lammaffaa sadaffaa keetti barsiifamee darba barumsa akkasii jechuudha. Garuu Kiristoos iddoo baay'eetti maal jedhee yaa abbaa lubbuu koo sitti kennan jenne lubbuu barraa'ee jira. Kitaaba irratti barraa'ee jira gabu. Osoo dubbisanii garuu hubatanii laa. Kanaafuu nama gaafa jennu nama jechuun maal jechuudha? Waloomina fooniif lubbuu jechuudha. Waloomina fooniif lubbuu gaafa jennu lubbuun maal qabdi? Amala 3, foonnoo amala 4, walitti torba. Torba jechuun gonka jechuudha. Gonka guutuu jechuudha afaan Ibrootaatiin. Argitanii? Guutuu jechuudha. Hewaanoo cinaacha keessaa baate isheen immoo jechuudha. Cinaacha. Silma jirte jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 2 dubbisaa maal jedha? Lafti mul'attudha. Lafti hin jirtuu fi mul'atuun tokko raajoo? Lafti mul'atu jechuun jirti garuu maal hin taane bishaantu kaamsee jira. Hewaanis cinaacha Addaam keessa jirti dhokatteerti garuu keessaa fuudhe Waaqayyo beekaadha waan ta'eef. Kottu deemi. Lafee tokkittii fuudhe laa. Isa booda foon guutee shamara taate nun jedhe. Lafeen sun cinaachi sun irra mana kiristaanaatti fakkeeffamtee kan isheen barsiifamtu ijoollee Waaqayyo. Egaa Addaam abbaan keenya ni uumame erga uumameeti fakkii dubbii fayyinaan walitti fakkeessina. Hubadhaa sa'i gaafa deemtu akkamittiin deemti? Akkasidha miti? Miila 4 gugguuftee jechuudha. Namnoo akkamittiin deema? Dhaabbatee. Isa boodoo ni rafachuudha namni hin ciisa. Isa booda oo barbaadeen ta'a. Fakkeenyaaf amma taa'an jira. Nan ka'a, nan ta'a. Sa'iin teessi hin dhaabbatti sa'i wanta akkasii hin jiru. Namni hin dhaabbataa hin ta'a. Hin rafaa ni ka'a. Yeroonni kun arfan iddoo guddaa qabu ijoollee Waaqayyo. Jarreen kana beekuu jechuun
kakuu haaraa keessatti yookaan dubbii Kiristoos keessatti iddoo baay'ee akka hubannu nu godha jechuudha. Waaqayyo wantoota biroo gugguufanii akka isaan deeman uume. Gugguufanii uumu wantoonni biroon. Addaam garuu dhaabbatee taa'ee akka ciisutti akka ciisichaa ka'utti maal ta'e uume jechuudha. Dhaabbachuun isaa maali? Jireenya jiraataa samiiti abbaan keenya Addaam. Kan addunyaa kanaa miti. Akka loonii addunyaa kana ilaalaa nafu. Nuti akkasiin isa ilaalaa oolla jechuudha. Jireenyi keenya gubbaa dhalaa. Sa'a gafaaltanu akkasiin gad ilaalteetu deemte. Harreenis hoolaanis jechuudha. Ani biyyoodhaa asumatti nafa jireenyi koo kan addunyaa kana qofachaa arte laa. Lammaffaa taa'uun isaa hoo jiraataa addunyaa kanaati. Biyaans yeroo murtaa'eef addunyaa kanarra jiraata. Ciisuun isaa hoo ni du'a. Foon isaa biyyootti deebi'a. Ni du'a ilaa. Du'ee immoo hin hafu ganama immoo ni ka'a. Galgala rafaa ganama ka'a. Galgalli sun addunyaan hanga darbitutti bara jirudha. Dukkana keessa, dukkana boollaa keessa ciisaa jechuudha. Isa booda ni ka'a. Ganama. Ganama jechuun tinsaa'eedha. Du'aa ka'uudha. Kanaan booda aduun hin jiru laa. Mootummaa Waaqayyootti bara baraan jiraataa. Namni gaafa uumamu dubbii fayyinaatiif foodkaast ta'ee uume laa ijoollee Waaqayyoo. Argitanii? Gara fuulduraatti har'a kan dhufe kara deemaa miti. Dhalli namaa gaafa uumamu Waaqayyo akka dhufee dhalatu nama ta'u. Isa booda'u akka du'u akka immoo du'aa ka'u Addaam abbaan keenya nutti hime jechuudha. Ciisuun isaa du'aa ka'uu isaa akka agarsiisu nutti hima jechuudha. Abbaan keenya Addaam dursaa abbootaati. Dursaa abbootaa, dursaa raajotaa, dursaa moototaati. Mootiin jalqabaa eenyudha? Uumama keessaati. Jedhamtanii yoo gaafattan Addaam jechuun keessan nafu. Maanna'u Daawit jechuun keessan nafu. Mootiin addunyaa kanaa jalqabaaf eenyudha? Waa'ee Waaqayyoo jechaan jira miti. Dhala namaa keessaa jechaan jira. Eenyudha? Addaamidha. Seera uumamaa 1:27 dubbisaa. Addunyaa kana biitii jedheen. Mo'aa jalqabaadha abbaan keenya Addaam. Mootii jalqabaadha. Raajii jalqabaadha mooti. Hangafa raajotaati. Addaam maal jedhe? Lafeen kun lafee koorraati jedhe. Foonni kun foon koorraati jedhe. Kana jechuun maal jechuudha beektu? Waa'ee raajii Kiristoos dhufee dhalachuuf jedhe dubbachaa jira laa. Dubbachaa jira laa. Kiristoos akkamittiin dhufe? Wangeela Yohaannis 2:2. Gaafa dubbistan aanchii seet jedhe. Aanchii seet jechuun maal jechuudha? Seet jechuun foon kee foon koorraa, lafeen kee lafee koorraa jechuudha. Abbaan keenya Addaam raajii kana dubbate laa. Kiristoos dhufee wangeela Yohaannis 2:2 irratti kan dubbate isa dubbate jechuudha. Akkasumas hangafa abbootaati. Abbaa keenya Addaamiin kan dursu hin jiru. Walumaa galatti abbaan keenya Addaamiin kennaawwan gurguddaa 7 qaba. Meeqa qaba isiniin jedhee 7 qaba. Waan 7 irraa uumamee kennaawwan 7 qaba. Maaliif 7 jedhame beektu? Guutuu gonka nama waan ta'eef. Gonka nama. Gonka nama kan jedhamu kennaa guutuu qaba laa. Kiristoos Yesuus gonka nama gaafa jennu kennaawwan kun dhala namaatiif deebisuusaa ibsuuf jechuudha. Hubadhaa. Kennaawwan kana dhala namaaf deebisuuf hubachiisuudha malee nama jechuu dandeenya bara. Nama ta'e jechuun danda'ama. Garuu gonka ta'e baruun dirqama ta'a. Maaliif gonka jenna beektu? Tokkoffaa akkasuma jenne foonii fi lubbuu waan fuudheef, waan fudhateef. Lammaffaa kennaawwan kun dhala namaatiif deebi'uudhaaf inni dhugumatti bulchaadha. Fakkeenyaaf kennaawwan abbaa keenya Addaamiif kennaman kennaa bulchiinsaa, kennaa raajii dubbachuu, kennaa mo'uu, kennaa humna qabaachuu, kennaa fayyisuu fi kennaa faarfachuu jedhama. Kiristoos kan kennu waan ta'eef macheem kennaa kana barbaacha dhufe miti ijoollee Waaqayyoo. Namaaf garuu deebisuu dhufe abbaan keenya Addaam gannata keessaa gaafa bahu kennaawwan kana dhabeera. Kennaawwan kana waan dhabeef Kiristoos dhufee deebisee jechuudha. Hubadhaa. Kennaawwan kana dhabeera waan ta'eef. Har'as namni Kiristoositti amanu kennaawwan kana argachuu danda'a. Argitanii kennaawwan kun hunda keenyaaf kennaman ijoollee Waaqayyoo. Kennaa bulchiinsaa qabdu moo qabdan sin? Of bulchuun ikkoo kennaadha bara. Cubburraati of eeguun. Kennaa lubummaa.
lubummaa filatamuudha kun. Kiristaanota keessaatii namoonni murtaa'an luba yoo ta'an iyyuu kiristaanni luba dhala. Addunyaa keessaa filatamtanitu isin. Okay? Inni biroon raajii dubbachuu, raajii raawwachuu kennameera kun. Humna qabaachuu, cubbuu irratti, seexana irratti humna qabaachuu. Abbaan keenya Addaam seexana irratti humna dhabee kufe laa. Kennaa fayyisu. Nam tokko gaafa dhukkubsatu, nam tokko gaafa kadhatuuf kan fayyu jechuudha. Mana kiristaanaa keenya keessatti iddoo baay'eetti raawwachaa jira. Kennaa faarfachuu. Faarfachaa jirtaniis nama. Kakuu moofaa keetti faaruu hin jiru joo. Kennaa faarfachuu qabdu moo qabdan isin? Kennaa torba keessaa faarfachuun kennaa tokko dabara. Kennaa fayyisuu gaafa isin kadhattan nam tokko qofa fayyuu danda'am isin hin beektan kennaa akkasii qabdu bara. Kennaa mo'u jaalalaan nama mo'u. Kennaa kana yoo deebise dhufe Kiristoosu deebise. Maaliif? Gonka nama waan ta'eef. Gonka nama jechuun kennaawwan kana torban qabaachuudha.